Nutis waan dandeenyuun isaan jala yaana. Ati yaa Rabbana hin jettu deem dhabii yaa Rabbi yaa Rabbi nasriin nu dhaqqabii. Yaa tokkicha gaarii faaruun daangaa hin qabne. Yaa jabeenyi isaan kana hin jaamne jabeenyuma keetii yaa Rabbi haasofne. Nuti akka kufriitti hin jirru silaa dhumne. Rahmata keetirraa takkaa qoodan dhabne namantu isu balaan ati quban qabne. Taanumaafu kufriin iyyuu sumaan finne. Yaa Rabbi yaa wakiil irkoo si godhanne. Suma irkoon jabduun nama jalaan jiine. Ammaas sitti hirkanne balaa nurraa qabii. Yaa Rabbi yaa Rabbi nasriin nu dhaqqabii. Gabbaramaan haqaa'ee Rabbi malee hin jiru. Irra guddaan asii bakkeetti khasaaru warri Rabbi dhiisee waan biraa gabbaru. Osoo Rabbiin ardii samii uume jiru. Nun godhi yaa Rabbi warra si kafaru ka guyyaa qiyaamaa dhabu gara goru. Ka guyyaa qiyaamaa dhabu gara goru. Yaa warra jinnii fi insi yaamaa jiru Rabbi malee hin jiru gaafan khasiburu. Ati yaa sattaaru yaa ghaafira dhanbi yaa Rabbi yaa Rabbi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خير جزاء يا ربي مسنجرا يا دندم ربي مسنجرتي ورابو يا جرا ربي يا لايف ربي ديمو جرا مسنجرا يا دولون ربي يا ربي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halkanii fi guyyaa isa gabbarama. Makhluuqni waan namaan godhuu kijibumaa numa jennaan nu tana sodaanama. Antana arrallee nama numaan hima. Hangaan jiru lubbuun nusu gonkuma jechi namaa hafee Rabbii durbama. Ilma namaatiin Rabbii sodaatama. Siin godhuu siin godhuu makhluuqni isaa kuma kanatti amanne jirra duraanuma. Maal waa fiddahuma yoo feete na jibbii yaa Rabbi yaa Rabbi nasriin nu dhaqqabii. Warri الحمد لله amantan رب العالمين Rabbiin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي أحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين إن شاء الله ديادا جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. warri gartee immoo qabdan immoo irratti bilbiluu dandeeysan. Tanaafuu tartiibaan wal jalaan gizee kaan dawwalee kaan eeggatee dawwalee waan gartee isa dhibee kannachuu ni danda'a jechuudha. Kana alatti miseenjara bilbiluun hin ta'u miseenjaratti waraabu jirra. Miseenjarri dalagaa qaba. Akkasi jazaakumullah khair jazaa wa baarakallahu fiikum. Insha Allah duuba imoo isiniif banaa akkasitti ka gaafatu waan gaafatu gaafata insha Allah jazaakumullah khair jazaa. Aye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum Akkam jirtan Sheekh nagaa fayyaa? Nagaa fayyaa akkam? Dhaga'amaami. Hin dhaga'ama, shabakaan kee ni ijjitamee, gaafadhu waan gaafattu. Amma biyya Arabaa kana jirra. Ayyee. Sheekha, jibbiin akkamii yoo dhalaan takka si jibbeette 5,000 kana na hiiki yoo itti irraa fudhattee hiikuu ni dandeessa? Hukmi shari'aatti akkamii jechuun barbaada. Meeqa kan ta'eef duraan? Maarii. Maarii jechuun biyyattiin fuudhee jechuun loonuma tokko jechuun. Loonuma tokko. Isiin amma riyaala 5,000 siifin kannaati. Loon tokkoon kan efi na hiikii jetteetiin hiikee 5,000 irraa fudhe. Hukmitti akkamii jechuudha wanni kun? Wallahi, aslan waan kana hedduurra wal dhaban. Jaarsi gartee jaartii wayita gartee isiin si jibbeette jibba maarii ol gaafachuu ni dandeemu hin dandeemu irra wal dhaban. Irra guddaan garuu hanguma gartee isiin kanniteef san irraa fudhachuu qaba jaanii. Ati imma fudhatte adda baataniimi. Adda baanee. Khalaas gaa, dhumatte magaalaan. Sii kannitee na hiiki siin jette. Riyaala Dhumatte. Namni gariin ammoo wanni kun haraamii jaa, kun ammoo eega jibbite fudhadhu naan jaanitiin akkasitti gara lamatee akkasitti si gaafadhe. Wanni gartee warri gariin gartee dhoorka wanni jaaniif waan kanarra wal dhaban. Waan jaan gariin gartee ulamaa'iin aqallii gartee maharii sanii ol gaafachuu ni danda'a. Gaafachuu hin danda'u, hanguma gartee isiif gaafas kanne gaafachuu qabaa jaan maarii. Fakkeenya hadiisa gartee jaartii gartee Saabit ibnu Qays, saabaa ergamaa Rabbii, waan jette: "An Saabit harkaan fedhu, akhlaaqa isaatii fi diin isaatiin jibbine, ani harkuma isaatiin jibbee" jennaani, "Ataruddiin alayhi hadiiqatahu?" Ooyiruu isaanii deebiftaafi ta inni gaafa kan sii kanne? Ee jaan. Wayta kana duuba eeniin deebisaa fennaan, "Ooyiruu fudhadhu, hiiki" jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Tanaafuu jaarsi jaartii yoo isiin si jibbeetteen waan isiif kanne ol gartee hin gaafatinii jira shari'atti. Amma si galee, gaafachuun gaarii miti sanii ol. Amma isiin gartee riyaala 5,000 sii kannaatee na hiikii jechuun, wanni kun hedduu gartee irra guddaan ulamaa'ii ni didan. Gartee sanii ol gartee gaafachuu hin qabu, sanii ol irraa fudhachuu illee hin qabu. Anamma waan hima baadiyyumaan jira, garuu isumaan guddoos godhee natti ergee ani nama bakka buufadhee namnummaan dhaqanii irraa fudhanii waan dirqiin godhee illee miti. Ayyee. Akkasitti argaa ta'e sin fedhu, khalaas siin fedhatteetuma anillee baadiyyaa jira, bakkuma isumaa taatee kennite jechuu. Yookaan ammoo haraam qabdu taate akhiraa dhabuu irra beekta, addunyaa dhabuu wayyaa. Ati gaafadde, jazakallahu khairan sheekha, umrii rabbi si haa jabaadhu. Akkas hedduu gartee irratti wal dhabanii. Ati isiin yoo gartee fedhinnaa isiitiin sii kannitee umaa rakkoon qabu, garuu immoo yoo ati humnatti gootee hanga san kannitu malee gartee sinii koo jetteen haraam callaadha, san dhorka dhorka. Riyaala 5,000 kannitu malee Laa hin sinii kuu yoo jetteen san haraam callaadha, shari'atti mamnu'a, gartee dhorka, zulmii taati jechuu, zulmii taati. Isiin argaa ta'een fedhu an hangana siifin kannaa na hiiki yoo jettee san gartee akkas. Jazakallah. Jazakallahu khairan. Salaamu alaikum warahmatullahi. Alaikum salaam. Hello. Alo, Ayyee. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Soqaa jabiin isa arganne sheeka, gara keessatti gaafii gaafatu si danda'a yeroo biraa? Yeroo biraa gaafatta malee amma gaa Bluetoothii walitti hidheetiin jira. Naa galanii bifa jirtan na fakkaata. Hin bantan ka yeroo biroo ta'e akkam isin argachuu danda'a duuba? Wallahi, yeroo biraa yoon bane kaa yoon ammaa Bluetooth wanni kanatti dhiise maali, immoo tana yoon itti dhiise wala waan takka godhuu hin danda'u. Ilaa galgalatti namni kanuma dawwala. Namni kun dadhabees wanni hin jiru gizeen ani islaarraa bahee hin dhiisu namni. Haajaatti jiraami namni niis hin dhaabu. Tanaafuu dirqama anillee firraa keessaa baha jechuudha. Akkas. Maashaallah kan inshallah rabbi isin irraa jala jazaa keessa rabbiin isin haa kafalu kan namni isinii kafalee hin danda'u. Ayyee inshallah amiin amiin. Yalla keemi isin wajjin haa tolu. Aayaa. Duuba ikhwaanii, wallahi haalli yeroodha, namni kun gartee waa beekuu dhabuunis rakkoodha. Cinqi cinqii guddoodha jechuudha. Kanaafuu salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee. Sheekha, gaaffii wayiitiin qabaa. Gaaffii sana yeroo hedduullee deebiftanii jirtanii, garuu sirriitti addannaa ba'u. Ayyee. Waa'ee zakaa irraa, zakaa yeroo namni biroo isin gaafatu isin waan jettanii, yoo biyya biraallee jiraata, yeroo biyya arabaa kanneen irraa namni hedduu isinitti illee yeroo isin gaafatanitti maallaqni keessan tilmaama yoo maallaqa kenna. Dhagamaadha? Ayyee, maal jette? Maallaqni isin waan zakaa irraa yeroo isin gaafatan, biyya arabaa kanarraa isin bilbilanii isin dura isin gaafatanii jennaani, maallaqni keessan tilmaama yoo birrii Itoophiyaa 120,000 yoo ga'e irraa hin baaftanii zakaa jettanii turtanii. Ani ammootu gara biraatiin wanti dhagaye doolaaraan gaafadhee naan as dura doolaara 150yyuu yoo ta'ee jedhe, doolaara 150yyuu taanaan hoggaa eegee jedhe, baankitti yoo hoggaa eege irraa baa'uu qabaa jedhan. Bakki kun akkami yoo tilmaamnee waan. Doolaara 150? Doolaara illee tilmaamu. Doolaara 150? Akkas jedhanii turan, akkas dhaga'ee ture. La, hin jiru shari'aa keessa. Achirratti wajjabaa jedhan zaka. Shari'aa keessa hin jiru. Namni doolaara 150 qabaatee amanni yoo naanna'e zakaa irraa baasaan hin jirtu shari'aa islaamaa keessa. Dahaba giraama 85. Si galee? Giraama 85, dubartiin giraama 85 dahaba qabdu yoo dahaba kana bitattee amanni irra naannawee dirqama zakaa irraa baafti. Giraama 85 yoo gartee giraamni tokko doolaara 50 ta'e, masalan toora 4,000 fi wayii dhufa. Namni doolaara 4,250 ol kaayyatee amanni irra naannawee zakaa irraa baasa. Zakaa irraa baasa. Malee doolaara 500, doolaara 500 irraa hin baaftu amanni yoo irra naanna'e. Nisaaba bikka zakaa san hin geenye jechuudha. Hin geenye akkasii uftiti. Giraama 85 maallaqa biyya teenyaa deebisee ofeete. Giraama 85 biyya teenyatti giraamni tokko, daabni giraamni tokko meeqaa? 1,200 moo 1,300 moo 1,000, gatii irraa hin beeknu. Gatii san gaafatteeti giraama 85n dhoyita. Giraama 85n gizee dhoyitee maallaqni san kuma dhibbaa fi waa ta'us akkasitti zakaa irraa baafta. 40f qooddeetaa akka jii. Giraama 84 yoo qabaattee zakaa irraa hin baaftu. Dahabaa jechuudha. Akkasi. Si agallu. Baay'ee ammas mallaqa kana yeroo seef goonu bakkuma zakaa sanii yeroo ga'utti bakka yeroo takkatti ittiin kennu, yeroo takkatti baankitti kenneetiin waggaa irra naanna'u, osoo seef itti goonu waggaa irra naanna'aa fa'a. Akkamitti beeknee irra baasuu dandeenya bakka zakaa yoo osoo kennu osoo takka? Masalan baatii 6 keessatti baatii 6 keessa 50,000 yoo keesse. Sigalee? Yoo kaayyatte walii qabatte baatii 6n akkasittis 50,000 walii qabdaa jennu. Amma amata gizee ga'ee 100,000 qabdaa jechuudha. Amanni akkasii irratti naanna'uu qaba. Si galu jira? Amanni akkasii gizee irra naanna'ee irraa baafta. Akkasi. Ayyaa, jazakallah khairan. Ikhwaanii, wanni gartee zakaa namni beeyta akka malee ofirraa wanni hin jiin. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee. Sheekha, gaafiin qaba. Yeroo tokko tokko biyya keenyatti yeroo du'aayii godhanii geessan abboonni keenya, namoonni hedduu jechuudha. Du'aayii godhanii geessanii harka salaamata wal fuudhanii wal dhungatan. Eega du'aayii geessan booda. Du'aa kadhatanii geessanii achi daddafanii akka waan du'aan sun yeroo harka salaama waliin fuudhin akka waan jalaa sartu wayii daddafanii salaama kana ol fuudhan. Ayyee. Kuni akkami jechuu barbaadeeti shari'aa keessatti? Aaduma gaa namni du'aa'ii godhatee bikka takkaa wayita jira namni tokko yoo du'aa'ii godhe harka ol fuudhanii bikka takkaa waan jiraniif bikka du'aa'ii jechuudha. Du'aa'ii godhatanii du'aa'ii godhatan booda ka'anii gartee harka ol fuudhanii wal ziyaaruu shari'aa islaamaatti hin jiru. Haa ta'u immoo namni aadaa godhate. Aadaa godhatee yoo gartee akkasitti kabajaaf jaalalaaf wal ziyaaranuma yoo immoo guyyaa keessaa wanni kun gartee eega du'aa'ii godhan gartee ka'anii wal ziyaaran yoo taate shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Akkasii waqtii wanni beeknu sana. Gaafii biraa sheeka. Ayyee. Yeroo waan inni roobee jechuun bishaan akka malee roobee fakkeenyaaf yaani soogiddoo bishaan baradoo kana bubuuse jechuudha. Maal kana jechuun waan akka haamtuu waan akka sibiilaa kanaa fi daaraa alatti gadi darban. Akkasitti hin dhaabata yaani jedhani maal jechuu akkas jechuun yaani wanni kun akkam shirkitti nama hin dhiyeessu. Yoo roobni gartee akka ajaa'ibaa roobee hancabbii karoobu taate haamtuu fi maal gad darban jette? Haamtuu fi? Haamtuu waan akka qottoo faasii faa jechuun waan sibiila jechuun walumaa galatti. Gizee sibiila ala gad darban roobni ni dhaabbataa jedhanii gad darban akkasiimi? Akkasi sibiilaa fi daaraa wajjin jechuudha. Shirki. Daaraa ibiddarraa bahe. Wahaadha shirki shirkii fabaate tun dhoorka shari'a islaamaa keessa hin jirtu dhoorka. Hayyee rabbi isinirraa jaalatu sheeka kanuma gaafin kiyya. Ayyayyaa. Namni gartee wayita roobni wayita roobu rooba keessa du'aayii karadhaa jira takka. Du'aayii godhatanii du'aayii godhata namni gartee roobni akkaan gizee gartee roobu. Du'aayii yeroo sanillee namarraa qeebalamti. Roobni akka namarraa dhaabbatu gartee fuudhee namni haamtuu fi daaraa fi gartee sibiila ala gad darbu haa roobni dhaabbatuuf. وهذا عين الشرك لا يجوز. السلام عليكم. الو. اوه السلام عليكم. وعليكم السلام. شيخ غافي ويتين قوا؟ غافي تكان سي غافي چور بادي ريفا مغا سل ربش نے غافي وني دا آيا ndagamu ni dhaga'ama itti fufi itti fufi itti fufi itti fufi. Gaaf tokko beeytee bakka dalagaatti Aya. Ijoolleen takka Tigreedha namaa jaha. Ayyee. Ijoollee hiriyaa xiyyaa takka namaa lama akka malee tumanii. Ayyee. Wajji daleenaa ijoollee taanis adiidaan mataa kana adda baasanii. Eessatti? Ijoollee Tigree tanaatu ijoollee Oromoo tana nama lama saahiba kiyyaa wajji daleenaa. Eessatti hin jee bara eessatti akkana tumte? Suudiidha. Haaya. Bakka dalagaatti karaa bahanii jechuudha isaanii waa bitatee yaa'u. Ayyee. Akkasii dubbii sabummaatiin miidhanii nutis gaa guyyaa boodaa ijoollee tana haakama gaggeessineeti walitti baane. Ayyee. Akkasitti isaan guyyaa kana nama afurii. Nutilleen irra hedduudha. Ayyee. Akkasitti walitti buunee yeroo walitti buunee anaatu dura dhee. Ayyee. Dhooyinaan gaa namni irratti deebi'ee namni sanni du'ee akkamii jeetiin si gaafachuu barbaada. Harki dura dhee anammoo. Wallahi aslan wanni jiru shari'aa islaamaa keessatti gosti lama yoo lolte. Gosti lama yoo lolte shari'aa islaamaa keessatti yoo nama kan akka malee godhan yoo dawlaan jiraattee dawlatti himan. Sigilee? Dawlaan yoo jiraatte, mootummaa yoo jiraatte, mootummatti himanii shari'aa islaamaatti faman i'tadaa alaykum fa'taduu bimisli maa i'tadaa alaykumii jira. Nama gartee akka malee mataa nama basheeysee akka malee nama godhe, mootummaa gartee aslan nuti shari'aa islaamaa irraa dubbanna yoo jenne, mootummatti dawlaa islaamaa sanitti himan. Yoo dawlaan islaamaa san hin jiraanne, yoo wanni kun gartee nama si dheefirraa dhayinni jirti shari'atti. Faman i'tadaa alaykum fa'taduu bimisli maa i'tadaa alaykum. Nama si fotteeyse ni fotteeysta. Si galeemma, nama si fotteeyse ni fotteeysta, firraa dhayi jira shari'aa islaamaatti. Walaakin immoo, walaakin nama gartee ijoolleen tun sibiilaan ijoollee mataa basheeysite, isaan nama afurii itti heddummaattan, ati ka dura dheetee gurbaan san du'e. Si galee, gurbaan kun wayita du'u lubbuu tana gartee anaa sababa ta'ee fi anaa ka dura dhee ana. Si galee, duuti gurbaa kana akkamii gaafa qiyaamaa tayyattu, akkamii tayyattu gaafiin ta'e. Biyya san keessallee biyya gartee namayyuu gartee itti wal miidhu, namayyuu itti wal miidhu. Alaa kulli haal, wanni tun waan hedduu khatara, waan hedduu khatara. Gaa aslan ati ka dura dhawe ta'ee gurbaan lubbuun harka eenyutti gartee baatee cufti gartee tumamanii, wallahi kuni waan hedduu gartee gaa ajjeeftus yookaan ajjeefamu ta'es yookaan du'u taates, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namaaf numa dhiisa. Immoo yoo gurbaan kaafira ta'e, sababaa lubbuu kaafiraatiin namni muslimaa hin ajjeefamu yoo shari'atti ilaallees jechuudha. Amma si galu jirtiimi? Garuu isaan kun muslimaa fi kaafira ta'uu adda hin beekne. Garuu jarri kaafirumaa wannidha, namaas ni dhimaa. Jarri yeroo meeqa san duraas nama dhimanii harkaa baafne, ammaas deebii ni saaman beektee. Jarri quxxaa'u xariiqi jiika. Warri kun quxxaa'u xariiq jaanii gartee shiftaa karaarraa jechuudha. Ijoolleen amma ta Tigree tun jechuudha. Ta gartee ammaan tana achi keessatti nama akka shiftaa karaarraati. Biyya kanatti nuti waraqaa isin qabnu hedduu takka wal eeggatanii akka sabummaatiin jechuudha. Tigreenii fi Oromoon gaa waliin feetu. Dhugaa. Dhugaadhaa wanni kun. Kanaafuu isaanis yoon fi nama kophaa deemu harkan hin dhiisanii. Akkasitti haala shaftumaatiin miidhan jechuudha. Riyaad keessa. Waliin daleena, wal cina daleena isaaniin. Eessatti? Riyaadi moo Jidda moo karaa Xaayif moo eessa? Riyaadi. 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 Idan duuba gartee wanni jiru beeyta, nama gartee nama cinquu firraan wal dhorkan. Haa ta'u immoo namni kun gartee ati dura dhooytee ka dura dha'e ati ta'ee, gurbaa san ijoolleen teenya ta Oromoo itti roobsitee du'e. Wayita du'e egaa wanni kun amma asla wanni jiru, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ghafuurur rahiim. Nama tokko kan muslimaatu yoo beekaa ajjeeftee, yoo immoo naaf halaali, dhiini isaa naa halaali jettee nama muslimaa tokko yoo ajjeefte, dilii. Nama kana gartee go'inta inni si dha'uu dhufe atis illee ofirraa dhooytee yoo ajjeefte, toobaa gama Rabbii yoo deebite, gartee Rabbiin sumaaf dhiisa. Kanaafuu ati ka dura dha'e sihi, ijoolleen teenya taanilleen ta Oromoo dhooyte, gurbaan isin harka du'e, ati amma gartee toobuma gama Rabbii deebiteetuma Rabbiin subhaana wa ta'aalaa ghafuurur rahiim sumaaf dhiisa akkasi. Immoo ijoollee gartee nama shiftaa karaa rabbee nama gartee cinqu qabbaneessitanii san dubbiin dhumatte hankasi. Jazaakallah. Galatoomi sheekha. Jazaakallah. Ayyi ayyi. Aslan ikhwaani, shari'aan islaamaa nama gartee nama dha'u ofirraa dhawaa jira. Asalaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naga bultanii, ustaaz? Nagaya, fayyaame. Baga nagaan bultanii. Ani isaan makalee galgala waa'ee caatii isin gaafadhe naa beellamtan san. Oo, dhuftee? Ee kalee galgala gaafattee turtee jimaan kun haraami moo haraami miti nutilleen gartee yoo jimaan kun haraam ta'e ni dhiifna yoo immoo haraam hin ta'in ni qamaanaadha kalee galgala taati gaafatte gaafiin teessanii isanii anilleen dadhabeetiin jiraa je'ee gartee adda yaanee jechuudha. Amriin jimaa tun bikka hedduutti jimaan kun bikki inni itti beekame irra guddaa biyya gartee Yemen irraa biyya teenyallee seene. Kaasatan jimaan akka gartee Yemenitti argamu biyya teenyattuu nu argamu. Jimaan kun akka gartee taariika Yemenitti Yemen irraa achi seene. Ulamaa'ii Yemen duuba warri gartee qame'ee laalee jira. Akka inni nama godhu laaluuf waa'ee jimaa kana jechuudha. ومنهم إمام الشوكاني عالم قدادا كتاب يدو برئيسي waa'ee jimaa kanarraa dubbatee ture. Waan je'ee jimaa kana wayita qamaate bishaan illee namarraa baasaa jee. Bishaan inni namarraa baasa jedhu bishaan wad'ii agartee bishaan sadeen maniyyii fi mazyii fi wad'ii jedhanii jira. Ka fincaan booda dhufu jechuudha. Dubbiin jimaa tun duuba hedduu hedduu gartee amma ulamaa ul Hijaaz ulamaa'ii gartee Yaman gurguddoo garii fi ulamaa ul Hijaaz irraa warri gartee jimaan qax'an haraami jee ومنهم ابن باز الثيميني تراتوكو وكذلك الشيخ محمد ناصر الدين الباني كتابة خنا قرتها كتابة سلسلة ضعيفة خنا خيزتي تحريم القات جيف ده الشيخ محمد ناصر الدين الباني تحريم القات حرام ما قرتي جما جيتي كل مسكرين حرام جي وني نما مچيسا شفتي حرام جيتي اتشرفت الباني جيتشو علماء انت تقرتي غريلن علماء Oromoo gariin irraan dubbanne jimaa kanatti dhiisan gariin haqama'ullee jira. Haqama'ullee jira. Sheeka keenya ifaa diin islaamiitu gaaf tokko dubbii jimaa kanarraa gaafatanii maal jeensa. Dubbii jimaa tana gartee mee warra gartee nama hedduu qamaa ulamaa'ii fi gartee maal jeen wallaahi irraan fadhe Paltalk irratti waa'uma deebiseef. Ifaa diin islaamii yoo beeytan sheeka maal jechuu hamma Riyaad jiru rabbi umrii haa dheeressu waan inni jeessan inni irraanfadhe. Haa ta'u duuba yoo gartee as deebine ulamaan irra wal dhabde gariin haraami jaa gariin umaan qabu jaa walaakin warri gartee haraami jee wanni isaan daliilfatan khamsa daruuriyaatin jechuun waa shan ta daruuraa irratti rakkoo nama fittu. Tokkoffaa jimaan kun maallaqa nama duraa fixaa jan. Talamada rakkoo qaama namarra fidaa jan. Waan isaan daliilfatan qayyaan ni jiru. Khatti aanu rakkoo gartee qaama saalaarrallee rakkoo fidaa jan. Garuu rakkoo qaama saalaarra fida. Akka gartee jaarsi wayita jaartii hojii rafuu bishaan dafee irraa bahu akkas godhaa jan. Walaakin waan kana هكذا يقولون ولما يدو قرتي وان كان الرا دبتي واني خنبلتي ديغو جرا جاني إرا دبتن إرا دبتن نمني قرتي واني قرتي جماهن أكمل قرتي كما يسن دبتي غمنا قمني أس قمني أچي قمني أس قمني ولما ين قرتي guututti gartee cinaan tagartee qaxa'an inni kun haraami. Warri biraan illeen maaltu haraam godhe kunoo qamaaneeti quraanaas itti qara'u jirra ittillee dalagu jirra. Garuu waan takkaa jira. Dargaggeessi yeroo ammaan tanaa guutu guutu jima bahuun tun hawaasa keenya irratti rakkoo. Akkamitti rakkoo yoo jettee gabareen teenya dur jimaa qamaatee dachii itti hakaafti. Jimaa qamaaniiti itti hakaafan itti dalagan. Dargaggeessi keenya immoo amma jimaa qameeti za'a 24 bikka takka taa'ee jimuma qama. Waan takkan dalagu waan takkan godhu. Kuni side effect guddaa gartee hawaasa irra fidaa jechuudha. Dargaggeessa irratti. Dargaggeessa irratti yoo gartee kana dubbanne. Kana alatti immoo ani waan qabatamaa takka gartee ta itti gartee jimaan kun qaxaan yookaan haraame yookaan halaale ulamaan irra wal dhabdee akkasiin jaana obboleessa kiyya. Amma haraamiin biraa galla malee halaali. Maayit? Haraamiin biraa galla jettani moo halaaliin biraa galla jettani? Waan takkaanuu ani waan irraa galuun hin qabu. Akka goonu ree. Ulamaa'ee gurguddootti ulamaa'ee gurguddootti gaafadhu. Ati Suudii jirtaami? Suudii jirtaami ati? Maal jettan? Suudii jirtaami ati? Laa, Kuweet jira. Kuweet jiraattu, ulamaa'ee gurguddoo jiraame. Jimaa yoo xaaxaa isaatiif, rakkoo isaatiif, cinqii isaa agartee, aslan shari'aan islaamaa waan gartee nama rakkoo halaal hin goone. Waan nama cinqu. Waan nama cinqu. Namuu ni beeka. Namni gartee qama'ee harkees ni beeka. Waan gartee ni nama godhu. Qama'ee harkees ragaa ni baha. Nama gartee xiqqoo mataan faa dhukkubu yoo qama'ee daran shir godha. Waada maaruuf beekama. Tanaafuu akkasi ana daranis sheekottii gartee ulamaa'ee gurguddoo jira, dawwalii isaan gaafadhu. Ati yoo gartee wanni kun rakkoon irra geesse jette, firraa irraa fagaadhu. Kuweet ni hin jiru, nini usii dalagadhutti dhiisi. Kuweet isiin hin jirtu yoo achi deebi'e jecha. Kalaas, yoo achi deebite duuba ati ni dalagatta, muujima qamaata teessee usii dalagadhu. Enchi, amma illee xiqqoo gaafii biraallee qaba. Ayyee. Gaafiin amma biyya Kuweet kana keessa beeytanii maktaba jedhaniiti, bakka waluma dachee namni tata ijoollee dubaraa kana manaa yaasaniiti. Ayyee, maktaba jedhanii. Ee, maktaba jedhaniiti ni waa manuma akkana kireeffattee, manuma gasiila ishii wayii, achi booda bakka maraa ijoollee walitti sabaasabanii keessa taa'anii bakka gurguratanii kijibanii, an akkana Abu Abdalla Abu Minu jedhaatiin bakka lakkoofsa kana gadhiisanii. Maktaba kana keessatti bikka dalagaati dubraa fi dardara wal keessa gallaksanii. Ee, bakka gadi ka wal keessa gadi lakkifnellee ma jira iyyuu, haa ta'uuti irra guddaan kama gad lakkisu, mee kama gadi lakkifne irraa isin gaafannaadhaaf. Ayyee, walitti gadi lakkifne. Ee, walii gadi lakkifne, maktaba ofii banate, ofii ammoo inni kun dhiirumaa, ofii ammootuu wanti walii qabee jiru dubara qofa, haadha manaa waliin jira haa jennu. Ayyee. Amma bakka jarri kun mana xalabaatti yaa'anii ati wal ga'anii, bakka achi booda hin dawwalanii, warri arabaa birri ofii inni diinaara 50 ofiin fudhataa, isii ammoo 100f akkana 20, 130n ergaa, akkasi bakka irraa nyaachuun kun akkamme. Dallaala gaa kun. Dallaala maktaba banatee, oofisa ajansii jiinkaati. Ajansii gartee shamarran wali qabatee ni ta'an. Nama gartee. Ejensii miti. Asumatti manuma arabaati jala hatee yaasa. Mana arabaa jalaa yaata, hatee yaasa. Ee, jala hatee dhoksee jala badanii yaa'anii mana sanii, yookaan waggaa tokko yookaan ji'a kataatee teessee jalaa badde. Eega jalaa baddeetiin kaatee, bakka amma inni as deebi'ee innillee qaamaa jiru qabu, jarrillee qaamaa hin qabdu. Warra kafiilaa kana jalaa baasee jechuun warra viizaadhaan biyyaa baase. Ee, warra viizaan biyyaa baase jalaa balleessee dhoksaa gurgurata gara gara. Tuni zulmi, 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 baaxila. Wanni kanaa gartee hin barbaachisu. Nama gartee achii nama laffee. Maallaqa biyya teenyaa 30,000 ta'uu, 40,000 ta'uu itti baasee namni kun viizaadhaan fida, nama shamarranis ta'ee dhiiraas. Wayita namni kun gartee akkana fidatee, taraa duraa kana, hanga duraa kana riyaala 1000n bira daleeti. Oduma jaanii idaaniif. Amma isaan intala gartee shamarree gartee teessee riyaala 1000n daleeydu bika 2000, bika 3000 si geessa jee, dhalaan dubartiin hedduun akkana dubrummaa dhabde. Biyya Suudiitii fi biyya hedduutti akkana dubrummaa dhorku jiran. Laaladhu, mujrimtoonni jechuudha. Idan wanni kun wayita nuti shamarraniifis waan dhaabnu, dhiiraafillee waan dhaabnuuf, wayita achi isin fidan, warri itti laffee isin fide kun ta'a caljaa agartee, viizaa qabdanii, paasapoora qabdanii, tatta'a. Tatta'aatii dalagadhaa oduma jettaniiti, oduma jettanii gartee kumaa wayita daleeydan 500,000 godhan, 2000 godhan, 3000 godhan oduma jaanii. Isaan immoo maallaqa gartee bolola maallaqaa qabdii miti waan jettuun, waan ja'uun itti dawwalee, 2000, riyaala 3000tiin si harke jaan, bika riyaala 3000 maal ati 1000n dalayte jabbayi jalaa jaan. Gizee isiin baate, eessa jirta? Manaan jira. Achitti gartee dhaqee achi dheeyte, halkan mana isaa dheeyte. Laala baaxilummaa, halkan mana isaa dheeyte, achitti gartee meeqa gartee dhukkee irraa kaasan. Haadha mujrimummaa gartee ajaa'ibaati. Takka sani. Talamadaa immoo hoottu jaanii jala yaasanii bikka takka wali qabatee bikka biraa gartee bikka biraatiif geessa, dubartii araba bikka biraatiif gartee wali qabeechii gartee dallaala jalaa nyaata. وهذا كله musiibaa, balaa, balaa ajaa'ibaati, dhorka shari'atti. Nama bira dhufte bira taa. هذا هو akkas. Okay, inshallah. Malee xiqqoo gaafii takkatti qabasta. Ayyee. Gaafiin guyyaa wayyaa siin dura irra gaafatamtanii deebi'e nabiyyiin umrii nabiyyi biraatiif kenne eenyu jettan? Nabiyullaa Aadami gartee Nabiyullaa Aadamiiftuuf Nabiyullaa Daawudiif irraa kenneef umrii. Akkas. Akkamitti kennani jarri wadha qabanii? Lakki ilma gartee waliin dhaqqabne irraa gartee kenneef. Nabiyullaa Aadam ilma kiyya haganaa dhufu jee kenne. Nabiyullaa Aadam. Akkas waliin dhaqqabne. Umri umrii tanarraa kennaniifi? Umruma isaa gartee ilmoo tiyyaaf jee irraa kenneef Nabiyullaa Daawudiif akkas. Mee ammallee achuma irratti nabiyyallaahi Aadamii haadhateen Hawwaa eenyutu nikaa hidheefi? Nabiyullaa Aadamiif Hawwaa eenyuun nikaa godheefi akkasii? Biran jiru ani irraa hin beeku waan kana hin dubbatamne shari'atti wanni dubbatame takka hin jirtu. Warra suufii qofaatu gartee nikaan laa ilaaha illallah dhaa jaan duuba gartee nikaan laa ilaaha Muhammad rasuulullah dhaa jaaniiti gartee warri gartee rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi sadarkaa isaatii olitti ol fuudhe. Ati ka ghaybaa beeku ka lawul maafuus beeku maali jaanii rasuula bikka rabbiin isa kaa'erraa daangaa tarkaanfatanii akka gartee nasaaraan nabiyullaa Iisaa daangaatti tarkaanfattee rububiyyummaa rabbummaa gartee geessitetti warra daangaa tarkaanfatee jira gartee waa'ee rasuulaa irratti salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan suufiin izaa bara daangaa tarkaanfatte nikaan wanni gartee nikaan gartee itti godhame mahariin laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah dhaa ja'anii jan wanni kun cufti baaxilaa shari'aa islaamaatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala aadam uumee wayitarraa ba'ee cinaacha jallaarraa haawa uume itti bohaare jeeni gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala fedhu gartee rabbal izzati wal jalaal waan kanan dubbanne fuudhii deem gartee wajjitti ida'amii ni dande'a rabbiin subhaanahu wa ta'ala Zeynabaa gaafa gartee Zeydi wayitarraa raawwate zawwajnaaka haa jeen rabbiin Zeynabaa sii kannine jeen nikaa sii goonee jeen rabbiin abbaa Zeynabaan gaafanne rabbiin khaaliqni jechuun achumarraa samii torbaa olitti zawwajnaaka haa jeen akkas. Inshallah ustaaza jaza rabbi isin haa deebi'u. Akkasumatti diqqoo si gaafii biraallee waa'ee masgiida siin dura wallaalaan ijaarame qabriin afoo jirtu masgiida san keessa salaatuun akkam? Masgiida gartee qabriin fuula dura jirtutti salaatan. Qabriin mooraa keessa jirti. Bika gartee laal yoo qiblaan gamana taate bika qiblaa dura gartee masgiiduma keessa mooraa masgiidaa keessa yoo jiraate itti salaatan. Yoo immoo masgiidni ijaaramee jidduu tana karaa makiinaa jiraatee karaa makiinaati achitti yoo qabriin jiraatte ati ichumachi salaatta malee mooraa masgiidaa keessa hin jirtu qabriin. Si galeema? Atirii qofa hedduu kana jira karaan hin jiru atirii hedduu kana godhaniitiin yoo jedhan. Karaan jidduu hin jiruumi? Karaan hin jiru atirii qofa kunoo kaloo akkana atiraniitiin itti dhiisan. Hin ta'u hin ta'u hin ta'u tichi salaatuun. Amma hin diigama dura yoo ta'u wallaala ijaarame amma diinnee ijaarama moo akkam godhan? Laazim diiganii bikka biraatti gartee ijaaru yookaan qabrii san baasanii bikka biraatti awwaalan akkas. Okay inshallah gaafii biraallee baay'ee qaba amma gisee biraa isinii deebi'a amma baay'ee isin dadhabsiisee isin jira yoo godhaa jazaa keessa rabbi haa deebi'u. Inshallah yee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee ayyee ni kanina duuba gaa nama gahee deem jettee na ariitu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagayaa? Nagayaami. Fayyaa alhamdulillah. Ustaaza gaafii tokko qabaa. Hedduu yaalalleedha silkii keessanii gaafiin kiyya Yahudicha tokkotu iyyuu maal naan jedhe seetan ati Muhammad hordoftaa naan jedhe Muhammad hordofaa jedhe. Ayyee. Muhammad nama ajjeesaa inni duraan nama ajjeesaa ture amantiin keessan nama ajjeesaa jedhaa miti ara amantiin keenya nama ajjeesaa hin jedhu kitaaba keessan dubbisee jira qabadhee sitti fidaa naan jedhe amma. Ayyee. Amma deebii akkamiin akka eegme osoo naa ibsitanii. Waan jettu. Ayata wajjin waan hunda wajjin qabadhee sitti dhufaa kun ajjeesaa ka jedhu nama namanin ajjeesaa ka jedhu mi'a nama hiriyaa keeti ani nama kun wanti jaaladhaa jedhee natti as digee namichi mee nama akkatti jaalatu akkamii ajjeesaa jedha amantiin keessan naan jedhe mee deebii. Waan jettuun shari'aan islaamaa nama gartee laalama shari'aa Yahudaa keessaas ta Nasaaraa keessaas, masalan Nabiyullaa Isaa waan jee seeyfiidhaan akkaan gartee nama kana sigalee nama natti hin amanne akkaan seeyfiin fixuuf Rabbiin na ergee jira jee. Nabiyullaa Isaa irraa dubbatee jira. Nabiyullaa Isaan Rasuulillee salawaatu Rabbi islaam alayhi akkasumatti haa ta'u immoo shari'aa islaamaa keessaa shari'aan islaamaa Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi wayta gartee Makka jiru, Makka keessatti kaafira Makkaatii wajji jiraachuu ture. Mootummaa Makkaa jalatti, mootummaa kaafiraa jala jiraachuu ture. Takkaa gaafa san gartee abaluu gartee amanuu didee ajjeesaan jenne. Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi kan isaan fuularratti tufanii, azaana dhorkanii, salaata dhorkanii kamalee godhan, ergamaan Rabbi ajjeesaan jenne. Taakka jii shari'aan islaamaa jechuun shari'aan islaamaa nama tokkolleewu, nama tokko fakkeenya mushrika kaafira ajjeesaan jettu, ajjeesaan jettu. Dura daawaatti godhaa itti na dhagaye. Aayanni takka takka amma waqaatilul mushrikiina maali, ayatoonni jihaadatti ajaju baay'eetu jira. Suuraa Tawbaa kana. Suuraa Tawbaa ni jirti. Namichi natti maqaa dhadha'ee keessa ayatoonni kunniin fa'amee akkam maal? Aayanni tun akkam seetee nama gartee mushrikaa, nama kaafiraa, waqaatilul mushrikiina kaaffaan Rabbiin subhaana wa ta'ala jee, mushrika kana ka gartee baallama waliin seenanii jira. Masalan gartee ummata kaafiraa ka baallama waliin seentan, ka baallama diigu lolaan, baallama waliin seentanii ama 10 waliin tuynu jettanii, baallama yoo waliin seentan, ka baallama waliin seentanii wal mallatteessan, ama 10 waliin tuynu jettanii waliin tuqina, baallama isaanii eegaaf. Kammoo baallama diige dhawaata jettu ayenni. Sigalee malaal ka baallama diige dhawaa jetti. Maayet. Waqtulul mushrikiina haythu wajadtumuhum tajettu san illee. San kaa warra san bar at the battle, at the battle san bar bikka gartee lolarratti bar san lolarratti gaafam gaafa mushrikni lolatti bane, gaafa mushrikni gartee kaafirii lolatti bane dhawaaf irraa jechuudha. Lolarratti, jihaada irratti sigalu jiraami akkas jiin lolara jihaada irratti isinuu numan dhoytanii, isinuu isaanuu fixutti hin jiranii. Yahudaanoo shari'aatamtu isaan ajaje akkana gartee islaama fixan, amma dila kana fixan kana isin eenyu isin ajajiin? Ka Israa'el xayyaara kaafattee ijoollee xiqqishoo Gaazaa tana dhoytu shari'aatamtu isin hin ayyameen jettuun yet shari'aatamtu isin ayyamee? Shari'aa gartee kitaaba keessan ka xayyaara kaasaa nama fixaa jiru as kanni jiin kan Netanyahuun gartee ijoollee kaasee ijoollee Filisxeem xixiqqoo tana fixu kitaaba keessantu isin ajaje jiin. Immoo nuti kitaabni keenya gaafa gartee kaafirri ka'ee gartee nu dhawe firraa dhawaa jee Rabbiin, waqaatilul mushrikiina kaaffa, dhukkeerraa kaasaa ka gartee isin hin lole. Kabaalamaa wajji teessan waliin tuqinaa, waliin tuqnettanii wal mallatteessan hin tuqinaa. Kabaalama diiguus dura baallama beeksisaa, odoo isaan quban qabne hin dhayinaa. Sigalemma akkas jiinatilleen laa takaf akkas jiin. Lafaa ka'anii nama tokko yaa'u amantii hin dhoorgaa, nama garuu isin tuqe ofirraa dhoorgaa. Dhoorgaa akkas lafaa ka'anii nama tuquun hin jiru. Dura daawaatti godheetti shari'aan islaamaa daawaa namatti godhii, Yahudaas ta'e Nasaaraas ta'e daawaatti godheetti. Daawaatti godhee ati islaama jetteen yoo inni didee gibira kan jettaan biyya islaamaa keessa yoo jiraate. Gibira kannee jiraata hin tuqinaa jee, gibira gartee kannanii haa jiraatanii jee. Rasuula islaamii akkas godhuu ture. Gibira irraa fuudhuu ture. Yahudaa fi Nasaaraa Yahudaa daleessuu ture. Yahudaa Madiinaa keessa jirtu ni tuqee takkaa Rasuula islaamii hin tuqin. Gaafa isaan lolla jaanii wali qabamanii dhufanii loleen ergamaan Rabbii. Malee abadan hin tuqne Yahudaa Banii Qaynuqaa, Banii Nadiir Madiinaa keessan turree jiitti. Yahudaa Banii Qaynuqaaf Banii Nadiir ergamaan Rabbii ooyiruu daleessifachuu ture jiin, ooyiruu dalaguufii turan. Gibira kennuufii turan. Sheerii waliin dalaguu turan. Sigalee malaan tanaafuu isin Yahudaan shari'aatamtu isinuu isinii ayyamee teessanuu fixaa jetti jiin. Shari'aatamtu isinii ayyame jiin akkana gartee Gaazaa xayyaara kaaftanii kana dhoytan, dila kana gartee fixan kana shari'aan teessan daran jiin. Daran jiin adda baasiif. Sigaltee ma dubbiin? Ayya ayya ayya. Akkas. Bakka irratti jabaatte isinitti deebi'a. Akkasi bikkasi jabaatte kootu kootu, hin sodaatini, hin sodaatini, teessanoo maaltu gartee ayyame jiin. Akkas. Ayya ayya, jazakumullahu khairan. Haa, Dalagaa barakallah. teessan Rabbi isinirraa Galatoom, jaalatu. inshallah. Waan isin jaalannu. Ayya ayya, Rabbiin ati na jaalatuuf si haa jaalatu, jazaakallah. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum Hamza. Assalaamu alaikum Sheekh. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Akkam Sheekh? Nagayaami. Nagaa alhamdulillah. Yaaddu. Gaafii takkaan sii qaba Sheekha. Haa gaafuma akkam naa qabda yaaboo. Salaata waan leelii kanaan salaatu eegalee guyyuma takka moo lamaan salaate. San booda namni waan naan jaan ijoolleen abbaan lama salaata leelii yoo eegalte akka waajibaa asirra taati dhiisuu hin ta'uu naan jennaaniin si gaafachuuf dawwale. Saahibban keetii akkana jedhu kun. Haa? Saahibban keetii akkana siin jedhu kun. Saahibban kiyyee. Shari'aa irraa hangam takka beekan? Shari'aa ni beekan narraa tokko kakaree jira. Ayyee. Leelii yoo salaatte adda dhaabuun hin jirtuudhaan jennaaniin leelii gizee hunda hin dhaqqabu jeetiin saniifuu salaata leelii dhiisee jechuudha. Leelii yoo salaatte waajiba sirra taatii akkamitti akkana jedhan? Dura salaatni leeliidhaa waajibaa miti. Salaanni leeliidhaa rasuula irratti waajiba ta'e eegasii gartee irraa gartee gabbuuse Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haa ta'u ummata gartee keenya ummata gartee rasuula irra salawaatu rabbi islaam alayhi salaanni leeliidhaa waajibaa miti. Immoo ni jaalatama. Yeroontu yeroo gartee du'aayin qeebalamtu. Galee? Yeroo gartee du'aayin qeebalamtu. Tanaafuu salaatu leeliidhaa dhiisanii eegalanii dhiisan. Eegalanii dhiisuun gaarii miti. Akka gartee rasuula islaamii yaa Abdallah jeen laa takun misla fulaanin akka abaluun ta'inii jeen rasuula islaamii salaatu leelii eegalee dhiisee jeen. Tanaafuu ati salaatu leelii salaati hin dhiisinii salaati usii rakaa 3 dandeessuu 5 dandeessuu 7 dandeessuu irraa salaati. Leelii khayi siif gaarii du'aayin ati godhattu siif qeebala rabbiin. Yaa Sheekh guyyaa gargariitiin beektaa halkan halkan dalaga dalagaa kana. Kanaafuu warratti naa mijjooytu dalagaa gizeen dalagu salaata Yoo si mijaawin san dalagutti hin jirtaniifin. Yoo si mijaawin waan naa mijjooytu. Yoo si mijaawin yoo salaatuu feete ishaayii salaatteetis rakaa 3 salaatuu dandeessa ishaayii booda salaata leeliidha. Sigalee yookaanis yoo hin danda'u guututti jettees firraatti dhiisi sunnaa biraa salaati. Akkas. Taate taate shaayii. Ayyee. Jazakallah assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkasi obboleeyyan keenya dhuga waan kana daran gartee Dr. Zaakir Naayik akka malee irraa dubbatee jira. Waa'ee gartee kanaa irratti. Ayyee assalaamu alaikum. Assalaamu warahmatullahi wabarakatuh. Nagayaami fayyaa. Nagaadha alhamdulillah. Gaafii lama takka isin qaba ustaaz. Ayyee gaafadhu. Salaata irratti kile salaata akkuma eegalanii Allahu akbar jedhanii isaanii namni tokko tokko bismillaahi rahmaani rahiim jedha sagalee ol fudhatanii akkamii. Salaata wayita gartee salaatuu deeman makriiba ishaayii subee Allahu akbar jee bismillaahi rahmaani rahiimii ol fuudhee qara'aa namni tokko tokko akkamii dubbiin tuni tanaami gaafiin ta'e. Wanni jiru bismillaahii tana ol fuudhuu irratti hedduu irra wal dhaban immoo irra guddaa rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi irra guddaa if keessa ja'a. Riwaayaan muslimilleen kaana yaqra'u fi nafsi if keessa qara'aa wa kaana laa yajharu ol hin fuudhuu tajettu hedduu. Anas ibn Maalik ergamaa rabbii duubaan salaatee je salawaatu rabbi islaamu alayhi Anas ibn Maalik radiyallahu anhu rasuula duubaan salaatee Abubakar duubaan salaatee Umar duubaan salaatee Uthmaan duubaan salaate. Anas ibn Maalik nama gartee sahabaa ergamaa rabbii rabbiin umrii dheereessee toraamata 120 maalitti du'e. Anas ibn Maalik radiyallahu anhu takkaan dhageenye je isaanii bismillaahi ol fuudhu. Hadiisni sahihaa ni jira. Ka gartee warri garii sahiha godhanii yeroo takka takka yoo ol fuudhan umaan qabu. Yeroo takka takka yoo ol fuudhan ahyaanan umaa rakkoon qabu. Akkasi jazaakallah. Immoo guyyuu ol fuudhuun hin dhufne shari'aa keessa. Gaafiin akkasiin baluudha. Mee maali burbur jaa barre wanni kee telefoona jala akkanatti jime afaan. Shabakaa keetirraa mee gaafadhu ayyee gaafadhu haa. TP fudhachuun hoo akkami ustaaz? TP fudhachuu gisee gartee hoteela keessatti jechuudha. Hoteela keessatti illee miti illee garuu akkuma waliigalaatti garuu ana garuu fakkiyya kun immoo hoteela keessatti illee miti. Akka waliigalaa gisee tumee naa himi bikka dalayduu fi waan isaan si kennan. Fakkeenyaaf bakka nama gargaaru irratti maal jedhama? Maali service jedhama? Customer service irra dalagaa waa tokko tokko waan akka shaantaa kanneen yoo qabadhee fi bakka isaan deeman yoo geessuu fi na hiixatanii ani immoo fudhadhu. Wanni kun maali jechuun haram ta'uu isaa hin beekne waan ta'eef. Bikka kastamara bikka gartee kastamara wanni kana dalaydaa boorsaa gisee fuutee makiinaa faa keessa keesseef isaan siif kennan akkasimi. Muslim Voice akkam dhageessa? Oo dhagaara dhagaara. Ati bikka tana gartee bikka dalaydu meeshaa faa makiinaa keessa nayixaa fi boorsaa ta'e waan biraa ta'e gisee akkasitti keessuuf sanii sii kennan. $10 ta'uu maal ta'uu akkasimi? Akkasimi? Sirriidha. Asla waan namni gartee namaa kana numa fudhatanii garuu waan gartee fuutee geessitee fi ati immoo dalagaan ta'e tana namni garii raamata godhee gartee namaa kanna yoo fudhatan umaatii miti. Tammoo gartee hoteela achi gubbaa kaayanii akkasitti namaa kakkannan san ta hoteela irra gartee dhiisan san aadaan jirre gartee aadaa baaxila gartee hoteela buna dhugeetuma qarshii 2 faa qarshii 3 faa kaaya. Alaa'uu ka gartee waa nyaatu ka dhabe. Kan namni alaa'uu waan nyaatu dhabe isin qarshuma qarshii tanaan guurrattee guyyatti 5,000 faa dalayduu jira biyya teenya faa. Biyya gartee Finfinnee tana faa keessa. Sigalee wanni akkanaa nama islaamaa ta'ee waan kana kan beela waan keenyaa hedduun ka jiru achi keessatti nadhoo qullaa'e yaatu saniif gartee buna dhuganii achi dhiisuun baaxilullaa asla lahu san akkasi. Jazaakallah sii deebiteemi. Naa deebite hedduu galatoomaa hedduun isin jaaladha fayyaa ta'a. Inshaallah jazaakallah. Muslim Voice akkam nagaa? Muslim Voice gaafa paaltook moo? Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum ustaaza. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Ustaaza liiftira liifirra jirtanis sa'in baafattan garuu yoo amma gaafii wayii qaba gaafii sin gaafadha. Amma dura miciyyoon takka gaafii wayii gaafattee obboleessi mucaan abbu guddaan nikaa hidhuu ni danda'a yoo abbaan hin qabaatin haadha hin qabaatin akkamitti mucaan abbu guddaan nikaa hidhuu danda'a intala abbu guddaa? Obboleessi eenyu? Obboleessi kam nikaa godhuu hidhuu danda'a? Maal jette? Obboleessi kam? Obboleessi isii ka guddaa moo? Obboleessi ka abbu guddaa mucaan abbu guddaa. Kaakaakoo isii. Ilmi abbeeraa. Ilmi abbeeraa. Yoo abbaan hin jiraanne ilaal. Yoo abbaan hin jiraanne yoo obboleessi hin jiraanne yoo abbeeraan isii hin jiraanne ilmi abbeeraa ni godha nikaa. Yoo hundi hin jiraanne ilmi abbeeraa nikaa godhuu ni danda'a? Naam ni danda'a. Ni danda'a. Akkamitti danda'ama ilmi abbeeraa intala abbeeraa fuudhuu ni danda'a miti haala shari'aatti? Naam fuudhuu ni danda'a. Fuudhuu ni danda'a. Yoo nam tokko hin jiraanne ilmi abbeeraa ni godha kaa. Nam tokko hin jiru bar. Yoo kun cufti hin jiraanne sanyii gosti ni gooti bar ni kaa. Imaamul Bukhaariin akkas jedhe. Gosti ni gooti. Gaaf. Gaafii lammataa eessumni hoo? Eessumni ni kaan godhu hin danda'u. Paawara ni kaa godhuu hin danda'u. Eessumni godhuu hin danda'u. Inuma eessumni ni kaa godhu. Inuma eessumni ni kaa godhuu hin danda'u. Eessumni godhuu hin danda'u. Eessumaa fi abbaan ayyoodha. Abbaan haadhaa jechuudha. Godhuu hin danda'u. Abbaan haadhaallee godhuu hin danda'u. Hin danda'u abadan. Hin danda'u. Kalaas ustaaza kanumaan qaba galatooma. Jazaakillah. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam ustaaz. Nagaa akkam? Ustaaz keenya. Oo, nin dhagaya. Na fayyaadha. Hayyee. Uktii shabakaan kee rakkoo qaba. Dhageessaa mee? Alhamdulillah ustaas kenna gaafii qaba gaafii akkaan na dhibu. Shabakaan kee. Suudii keessatti. Hayyee. Mee numa dubbadhu hayyee. Shabakaan kee rakkoo qaba. Gaafii ati gizee gaafa jidduutti dhabamaa dhufa. Akkasi uktii. Salaamu alaikum. Aloo sheekha. Oo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba. Hayyee. Gabricha sayyida isaa jalaa bade hangaanii fi deebi'utti ibaadaan irraan qeebalamtuu jechuu takkaamee akkami waan san addanaa baase. Dura Amma gabris nama biyya alaa tana faa xalabaan fiizaadhaan arabni fidee rakkisee jalaa badu faa jira. Wanni akkasii san akkam. Kanaafuu anuu dafeetiin akka dubbii tan akkas fahamte beekeetiin dura gabra jechuun sii galtee isin jechuu ka'e. Namni tokko xalabaan yoo gartee viizaadhaan biyya arabaa dhaqe dubartiin teenyaas dhiirri teenyaas yoo xalabaan biyya arabaa dhaqe gabran ja'amu beek. Gabri sanii miti. Gabri sanii mi maal taate abbaa? Sanii mi gabri? Gabri Tanumaan akka addanaa baaftu fedhe. Gabra jechuun nama gartee biyya kaafiraa fi biyyi islaamaa takka yoo wal loltee sigalee yoo wal lolte namni kaafiraa san dubartii fi dhiirti kaafiraa ta booji'amte cufti gabra jaamti. Amma sigalee ati nama muslimaa tokko hatta kaafirummaanuu biyya teenyarraa kaafirummaanuu biyya teenyarraa viizaadhaan yoo biyya arabaa dhufe gabran jaamu. Gabran jaamu. Ayyee. Ati ka muslimaa na dhagaye dhaaphuu siif hin fixaa obsi akkasuma taa'i. Kutte gaa dhaamsite kabiraa kute yoo laayifii irra jiraattee adda baasa. Assalaamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasumatti obsi mee guutaa Oromiyaa akkasumatti obsi. Waan jenne namni tokko viizaadhaan biyya arabaa yoo kanu. Obsiin jee uktii na dhageessa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Obsi guutaa akka gaafii taaniin fixa akkasumatti taa'een jeen dhaamsiniif dura. Hayyee. Namni tokko biyya arabaa gartee biyyarraa viizaadhaan dhiiratee shamarran ta'ee viizaadhaan biyya arabaa yoo dhufan kafiila jalaa waan gartee itti baasanii viizaadhaan dhufan kafiila jalaa baduun dogongora dhorka shari'atti. Bikkuma gartee kafiilli kee gartee dheeyxee si haayan achuma dalagi jalaan deemin warri jalaa si baasu kana hayan jiin taakka jii dhiiraas ta'ee dubartii teenya wanni isinii dhaamnu takka sani. Talamadaa ati viizaan achii dhufuun ati gabraa miti. Gabraa miti. Hadiisni gartee gabri tokko sayyida isaa jalaa gabri tokko sayyida isaa jalaa gabra kam jechuu gabra gartee biyya usaa qacaljaa. Inaasawinaa warri dawwaltan obsa akkasumatti tataa sagaleen teessanas baati. Waan jennee wayita gartee viizaadhaan dhufan viizaa wayita dhufan gabran jaaman biyya kaafiraa fi biyyi islaamaa takka yoo wal lolte biyyi kaafiraa fi biyyi islaamaa takka yoo wal lolte kaafirri gartee dubartii fi dhiirtinis booji'aman gabra jaaman takka gabri kun yoo gartee sayyida isaa jalaa gooftaa isaa jalaa ka badu taate yoo ka jalaa badu taate yoo jalaa ka badu taate maal jenne salaanni yoo inni islaamee ka salaatu illee taate salaanni isaa irraan qeebalamu. Salaanni isaa irraan qeebalamu. Salaanni irraan qeebalamu jechuudha. Waalaikum salaam. Barni haasooytanii haasooyinaa caljii dhaggeeffadhu hangaan carraa sii kannuu hin dhaamsinii akkasuma taa'an jee warra si bira haasa'uun caljaa jiin sagaleen asii baati. Tanaafuu duuba gabri san duuba yoo gartee sayyida isaa jalaa bade maal godheen? Nama lama gartee salaata yoo salaatan salaanni isaanii irraa ol hin deemuu jenne Jaartii amrii jaarsaa didde amrii jaarsaan goone salaata leeylii dhaabbachaa bultu salaanni si ol hin deemu laa faayidata fi dhaggeeffadhaa shamarran keenya dhaggeeffadhaa kana. Gaafa gartee dhiirarraa dubbannus numa dubbannaa gaafa dubartiirraa dubbannus numa dubbannaa furodhaa waan isiniin jennu. Amma dubartii hedduutu abbaan biyyarraa dawwalee feetu Ameerikaa, feetu Kanaadaa, feetu Awustiraaliyaa, feetu biyya Arabaati dawwaleeti gartee jaarsi kee kun maallaqa naan erguu jalaa deem jaan abbaan. Na dawwalteeti amri abbaa kiyyaatiin godha moota jaarsa kiyyaatiin godha. Waan takka beekaa. Jaarsi kee kun yoo nama nagayaa ta'e amma abbaan intalaa gariin akhlaaqan qabu. Wayita gurbaan soddaa kun dubbise wayita gurbaan soddaa kun dubbise ni arrabsa gurbaa soddaa. Gurbaan soddaa kun ni sodaata. Amma waan naan jedhe takka gartee jaarsi kiyya kun quraanallee na barsiisa. Salaatallee ni salaata. Mirga kiyya hin dhiibu. Yoo gartee abbaan kiyya maallaqa fedhellee maallaqa abbaan keessan abbaan keetiif ummaan ta'e yoo maallaqa fedhan fuudhii ergiif naan ja'a. Abbaa kiyya dubbisi yoon jeen abbaa kee kun gartee afaanin na jarjara. Yoon anis dubbadhe gartee yoon dubbise na waan na arrabsuuf yoon anis gartee waan takka yoon jee wal dhabna yaaboon dubbisu na dhiisi jaan. Na dhiisi jaan laala obboleeyyan dhaggeeffadhaa qajeeloti. Abbaan gartee intalaatis hagarii gartee akhlaaqa rabbiin kennineef ni arrabsa gurbaa soddaa laa yajuus. Hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Kana duuba waan ja'uun jaarsi keenan dubbisu jalaa deem jaan laa yastatii jalaa deem jechuun hin danda'u. Paawara san hin kennineef shari'aan dhorkaadha jechuudha. Kanaafuu wanni kanaa kun fudhatama hin qabu. Intalti maal gootiree gaafa abbaa bira jirtu odoon heerumin abbaa bira jirtu amri abbaa gootii jannatallee miila abbaa jalaan seenti. Miila haadha abbaa jalaan seenti. Gaafa abbaan nikaa godhee achi dabarsee gurbaa jaarsa bira dheeyte amrii jaarsa jaarsa jalaan jannata seenti. Waa daalaa shakka fi daalik. Tokkoon keessan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Tokkoon keessan osoo namni tokko nama tokko sujuuduun osoo jiraatte sigalee namni namaa sujuuduun osoo jiraatte jaartiin akka jaarsaaf sujuuduun godhaa jechuun dhumatte bara. Dhumatte jaarsi paawara jabaa akka inni qabu. Paawara jabaa akka inni qabu. Sigalee san akkas takka. Talamadaa riwaayaa Xabraaniiti. Gabra gartee sayyida jalaa bade salaanni isaa irraan qeebalu hanga fedhe iyyaa oolus hanga fedhe salaataa oolus jaartii amrii jaarsaan goone hanga feete salaata leeylii salaataa bultus taa'i manaan bahin taa'i kanan ta'in taa'i kana godhi waan gaarii dalagi jaarsii nama nagayaa ta'e nama gaarii ta'e nama dalagatee salaatu taanaan nama mirgasii hin dhiibne taanaan amrii jaarsaa godhu qabdi. Amma gartee makiinaa kaafattee deemti gara feete bobbaatee galtii akka feete taatii kiyya dhiifama ittiin. Aadaa laa yejuus makiinaa qabaattus dalagaa dalagattus amrii jaarsa keetii godhuun sirra waajiba uktii. Sirra waajiba tana beeka makiinaa gartee ooftee deemtus makiinaa bitattee deemtus dalagaa dheeyxee galtus amrii jaarsa keetii jalaan baatu. Amrii jaarsa keetii jalaan baatu. Akkasi beeka shamarran keenya fudhattan fudhadhaa yoon fudhannee ni agartaatuu gartee waan harkattu. Idan jannanninis miila jaarsaa jalaan seenanii wanni gartee rasuula islaam intaloota akkatti dhuftee waan jeen ergamaan rabbii salawaatu rabbi islaamu alayhi haajaaf itti dhufte intalti haajaa itti dhuftee yaa rasuulallah jetteen yaa ergamaa rabbii jetteen haajaa akkana akkana hoo waan feetu akkana akkana godheef waa cufa godheefi obbolii jeen abbaa manaa ni qabda heerumtee ee heerumee bara akkana akkana jaarsanii qaba akka miree jaarsa kee kana tajaajilu jirta waan inni fedhu godhuufi jirta jennaani yaa rasuulallah jetteen waan hin danda'ullee ni godha tan hin dandeenyellee firraatti dhiisaa jetteen waan jeen jaarsi kee kun innamaa huwa jannatuki wa naaruki jaarsi kee kun ibidda keeti jannata keeti jeen yoo isaa qajeeltee jannata yoo isa jallattee ibidda tanaafuu jannata miila jaarsaa jalaan seenti dubartiin idee kana jennu dhiirtilleen haqa jaartii eeguun dirqama isaati waajibun alee waan isin feetu godhuufi gartee uffata bituufi waan isin feete mirgasii dhiibuu dhabu sigalee haadha eedan zaalima agartee usee dubartii kamalee godhus akkas hayyee ukti assalaamu alaikum warahmatullah gaafadhu gaafii. Hello. Oh gaafadhu. Hello, assalamu alaikum sheekha. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha gaafii takkan si gaafatu fedhe tanuma reefun tana mucaan kaasirraayi. Gaafadhu ayyee. Aniin tun fiizaadhaan biyya Arabaa dhufe. Viizaadhaan biyya Arabaa dhufte. Ayyee. Biyya Arabaa dhufee waggaa 2 matumaan bira dhufe san bira dalagadhe. Ayyee. Waggaa lameen kiyya fixadhee gisee amman tana hara galaa deemuudhaaf ka'u namitti nan bira dalagu. Obboleessa kiyyaaf deebitaa naan jetta nama maallaqaan si galchuun illee hin qabu kan siin deebisu illee hin qabu. Ati garuu gas hin dhiisu. Obboleessa kiyyaaf deebitaa dalaydaa naan jette. Ayyee. Anillee akkasumatti hin galee. Maa jette? Ji'a 2 biyya taa'ee obboleessuma isii saniif deebi'e. Ayyee. Dhugaan obboleessi itti deebi'u obboleessi isii sun maallaqa waan ji'a 4 osuma warra keenyaaf hin erga jiru na dhoowwee beekta. Ayyee. Akkasittiin kalaas namittiin isin galchaa naan jettee wallollee maallaquma nan gaafadhu kanarratti wallabne dalagaan isaanillee guddoodha. Ayyee. Akka malee na goote ani dalagarra humna xiyyaa ol na dalaysiifte. Achirratti maallaqa sanillee hin fudhanne. Isaan jalaa hafe isaan jalaa bade. Maallaqa baatii afurii si Biliinan dhorkatan. qaba. Maallaqa baatii afurii si dhorkatan. Maallaqa baatii afurii na dhoowwatan dhiisatiif hin bahe. Si galchina naan jennaan an ammas qullaa deebuu biyyatti hin danda'u miti ree rakkoodha. Ayyee. Achumaan kalaas maallaqni fayyadamu furra haa hafu asitti. An baheetin dalagadhaa jeetuma jalaa Ati jalaa bade. Ati sirri goote. Maaliif annaan takka wanni gartee mindaa kee ka baatii 4 jechuun taphaa miti. Si dhorkatan san gubbaan dalagaa humnaa ta humna teetii olii si dalaysan. Mindaas dhabdee humna. Dalagaa Na? Ramadaana biran mana bira dalage Ramadaana dalagaa Arabaa uummata Arabaa kana guddoo kana soomanaa waa meeqa Sirri. dabarsee oduman Naaf sadiidhaan gala. keessa dabru. Naaf Akkasitti gala. namittiin maallaquma nan gaafadheen booda niira lamaan malee biyya si galchaa naan jedhe. Naaf gala. Wallaahi hedduu nama gadhiisaa ati jalaa deemuu tolchitee sataakka jii. Talamadaa waan takka ta dubbachuu feenuu jirraa. Ikhwaanii biyya kaafiraarra biyya muslimaarra biyya kaafiraa warra za'aan nama dalaysee torbaanichi eekasii muru. Torbaan lamachi eekasii muru. Laala. Waan silaa shari'aan islaamaa namni muslimaatti dalaguu qabu kaafirritti dalaguu jira. Warri silaa gartee muslima ifiin jiru mataa keenyarraa kaasaa muslima ifiin jiru dalayduu akka malee godha. Waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi nama tokko waa isinii dalage odoo dafkisaan goggooyne kannaaf. Kannaaf jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu laala laala shari'a islaamaa. Idan duuba gariin gartee nuti arabaas cufan jennu garii gartee nama muslimaa arabaas tahee ka gartee kaasii kannuu jira. Arabaas tahee gariin gartee kan nama zallamuu jira. Kuma nama keenya keessa kan nama zallamuus jiru hattuunis jiru zaalninis jiru gaariinis jiru. Saba cufa keessa akkasi jira. Haa ta'u immoo ta gartee uummanni faranjii gartee kaampaaniin masi dalaysan kun hin jiru wanni akkasii. Za'aatti gartee sii kafalan za'aa sii zaaban torbaan 2 fi baaticha akka sii kataman. Laala obboleeyyan garaagarummaa jirtu laala. Idan duuba nuti akka fagoo jirru kitaaba rabbii irraa akka gartee wanni jirru tana wanni gartee nu zallamee zulmii tanaan azaabni wanni kana nu roobuuf numaa wal miidha. Numaa wal miidha. Tanaafuu ati uktii tiyya ati wanni gartee mindaa keetiis dhabdee mudhiis cittu hin jirtu. Ati kana yoo gartee biraa kana yoo biraa deemte tanumaa rakkoon qabu. Warra gartee immoo akkamatti jalaa baasan sani karraa dubbanne. Sanii gaafiin ta'e. Sanuma. Galatoome ayyee inshallah. Rabbi si haa gargaaru. Deema ayyee. Jazakumullah khairan. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaamu alaikum. Oh, salaamu alaikum. Qoqo ol fuudhi. Sagalee ol kaasi hin dhageemu qojoollatti. Haya gaafadhu mee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhagahamu sheekhu. Dhagayamaa dubbadhu ukhti. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Gaafii rakkan qaba beekanii takkallee mishaadha waraqata faan qabadhee deemaa carraa dhabe. Haya gaafadhu takkuma qofa gaafattaa beek. Waraqa guuttattee fiddeet. Takkatti kan argadhu kaa dursaa carraa dhabee kuniin barreeffadhee kuma dhiis. Haya gaafadhu dafi dafi gaafadhu ayyee. Okay. Fakkeenyaaf obboleessi jaarsa kiyyaa jechuudha biyya jiru kanatti yoonin bilbilee isiniif hin dubbisne. Ayyee. Namni kun rahiima kan keetii laazim bilbiltee isiniin dubbisuu qabda naan jedhani. Obboleessi jaarsa kiyyaa naaf rahiima laazim akka obboleessa kiyyaa yookiin akka fira kiyyaatti dubbisuu qabaata obboleessi. Obboleessi jaarsa keetii kun biyya jiraa? La asuma garuu magaalaa gargar malee biyyuma arabaa takka keessa wajjin jirra seeti. Eenyu ka dubbisi rahiima keetii dubbisi hin jiru kun jaarsa kee ka biyya jiruu kan sin jaa? La jaarsa kiyyallee biyya hin jiru asuma madduma wajjin waluma afa wajjin jirra jaarsa kiyya osoo hin taane hiriyoottan kiyyatu naan jedha. Bilbiltee maaliif hin dubbisne maaliif waliin haasofne? Jaarsi kee eessa jira? Jaarsi kee eessa jira? Jaarsi kee eessa jira? Kami rahiima obboleessa keeti faa naan jedhanii beeka. Akkamitti obboleessa kiyya tanaan kun ajnabiidha. Na fuudhuufaa danda'a sodaatti kiyya amrii ta'e akkamitti naaf obboleessa akkamitti immoo naaf rahiima jedhee kun wal mormaa jirraa beeka. Naam si deebisa. Waan gootu jaarsi obboleessa keeti yoo gartee innis yeroo takka takka faa inni yookaan dawwalee akkam nagaya fayyaa qabdaa siin jee malee dadawwaluun hin jiru. Maal oli qabdan? Raahimummaa yoo gartee akkam nagaya fayyaa malee obboleessa keetii fi maarree keetii fi mintiqishoo keetiin hin dalaytu. Dhayi tana jalaa. Tana jalaa dhayi. Irratti wal mormine. Hin jiru hin jiru hin jiru. Obboleessaas hin ta'u. Sigalee sirrattuu ol seenuu hin ta'u inni. Sibira dhufeetu sibiratti man bikka mana ati jirtu sirratti ol seenuun hin ta'u shari'atti. Alhamu mawtuun jedha rasuula islaamii. Obboleessi jaarsa keetii sirratti ol seenee bikka mana ati jirtu sibira gattaa'ee fatara nyaachuu hin danda'u. Akkasi. Sigalee. Isallee naa dhiisee haati manaa isaa jechuudha. Bilbiltee waliin haasofne jaarsi kiyya kun obboleessa jaarsa keetii akka obboleessa keetii naan jettee yeroo hundanatti qaaci. Akkamitti obboleessa kiyya ta'uu danda'a jaarsi obboleessa kiyyaa dha'ee jira dhiifadhee rakkoo. Obboleessa keetii miti. Jini tala jalaa. Obboleessa kiyyaa miti jeen. Obboleessa kiyyaa miti. Obboleessa jaarsa kiyyaati akka gartee obboleessa jaarsa kiyyaatti niin kabajaa khalaas wanni biraan jirtu. Akkasumas jedhee anillee beekaa ofirra. Akkas akkas wanni dalayitu tana jalaa didi. Tana jalaa didi. Jaarsi kee achuma jira su'uuduma jira. Jaarsi kiyya nama afur jira wajjumaan dalayna bakkuma takkatti. Ayyee ayyee khalaas. Fakkeenyaaf biyya arabaa kanatti jechuudha su'uudii jiru barraadha. Araba yoo dalayduu takka kenne riyaala 200 faa namaa kennanii beektanii ani garuu akkasii fudhillee hin beeku namaa irratti wal mormaa jirra jechuudha. Dhaga'u jirtanii? Ayyee naaf gala. Arabni takka dalayduu takka naan jettee yookiin saahiba tiyya yookiin saahiban tiyyarra fedhee yooniin argee kuni bakkiisha kan ta'eetii bakkiisha kana kan biyya keenyatti akka maal gubbaadhaan isaa biyya keenyatti kan namaa kennu 200. Wanni kun yoo ajansii taate ajansii yoo taate arabaa yoo gartee dubartii geessitan 200 isinii kannan gabaabduutti gaafiin ta'e akkasi akkasiimi. Miidhama namitti man bira darbu fakkeenyaaf obboleettii namitti kiyyaa fa'a fira namitti kiyyaa fa'a itti na gaafatanii nama naa fedhe fa'a naan jedhanii telefoona illee naa dawwalanii nama naan jedhan fakkeenyaaf jaree biyya kenneeti jarri immoo birrii kana ofii kaardii fa'a naa ergite wanti tokko tokko yoo naa ergite ta'a. Ani garuu. Hello. Dacite ayyee salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami ustaaz naguma? Fayyaa alhamdulillah. Yeroo jireenyaa fi aan akkamii bareedanii? Bareeda maashaallah. Sheeka gaafii takkan qaba yeroo baay'ee sin gaafadhe dheetuma jaarraan arganne. Ayyee ayyee. Gaafiin tiyya sun waa'ee jiruu jiruu biyya baana baqaa tanaaf jiruu baqattummaa tana. Ayyee. Gaaf tokko gaafa biyyarraa baanu Suudaan irraa gara Liibiyaa osoo imalaa jirru iyyuu dallaalaan deemne. Ayyee. Achitti ammoo tunuu dallaala san ka Suudaanii san kafallee fi jirra ammoo ka Liibiyaa san Saaraa keessatti maallaqa kaffalaa maal nuun jedhanii nu gaafas ammoo tunuu maallaqa illee harkaa hin qabnu biyyumatti biyyarraa gaafas gaafa Liibiyaa geenne hawwallallee hin jenneeni garuu nama Liibiyaa qabna jenneeni akkasitti eegas Liibiyaa geenne. Wayitachi irraa kaane ammoo tunuu wayitachi geennee maallaqa biyyatti illee egaa dawwallee himnee achi as osoo maallaqni biyyaa osoo maatiin keenya maallaqa baankii hin kaayinii fi eegas namticha Saaraa keessaa nu fide san jalaa banne jechuudha naaf hiriyoonni jalleen. Karaa kana isaantu Suudaan irraa gara Liibiyaa isin fide. Ee Suudaan irraa Suudaaniin fuutee Liibiyaan fiddee Saaraa keessatti jechuudha. Liibiyaan nu kennite jechuudha. Liibiyaan ammoo achirraa eegas Liibiyaan nu geessite jechuudha dallaalli jechuudha. Ammoo namtichi kun waa takka waan nurraan ga'e illee hin qabu. Saaraa kan keessatti illee nagaan dhufnee ammoo tun waan takka tokko waan eegachi nu ga'e illee bulii 8 bira teennee bulii 8 isa bira teennee maallaqa hawwalaa qofa nuun jedha malee maallaqa kiyyanaa ergaa nuun jedha malee nu dha'ee yookaan nu miidhee waa tokko waan nu zollame hin qabu waan nurratti jenneen akka doolara 600 nu gaafatee ammoo birri Itoophiyaa gaafatetti birri 12,000 birri 12,000. Amma gara waggaa 5 geenne ammoo namticha kana yeroo sanitti yeroo walaabanne waa kan Arabii afaan Arabii illee hin beeku lakkoofsa isaa illee hin qabnu ammoo namticha kana gaafaan akkanatti fakkaatu amma inni isaan saree jira zollomee jira ka jedhu irraa maal gochuu irra jira akka shari'aa Islaamaa keessatti akkam godhuun irra jira jechuun sun gaafata. Wallahi gaa yoo namtichi kun isiniis hin tuqin warruma gartee karaa nama garsiisee Saaraa tana keessa nyaataa isinii kannee achi isin geessu yoo taate gaa namicha kana amma bakka san bu'ee isin beektu. Dallaalli gariin immoo agartee kachi isin hin geessine isin miidhee akka malee isin godhee qoonqoo kan isinitti hin kennine ustaniituma gartee fudhanii wachii isin yoo geessan tun kuni zaalimaa'u kuni zaalima kun immoo isinis hin tuyne waa takka isin hin goone nyaataa isin kannaatuma achi isin geesse akkasimi. Uma takka waa takka nun tuyne waa takka hamtuu tokko nurraa hin beekne uma takka nagaan dhufne eega nagaan dhufne illee ammoo eega mana isaallee iddoo silaa maallaqa itti hawwalchiifatullee itti ga'e illee uma takka namni inni uleen dha'e wanni takka hin jiru. Nagaa umaanii eegasii akkasitti uummanni illee nama baay'eetu jalaa badee akkasitti nullee eegasii ofirraa haxiriin jalaa banne jechuudha halkan. Waan gootu gaa ati rabbii gartee khayrii haa godhu waan silaa narra jira jettu maquma isaatiin illee taatu sadaqaa yoo kennitee bareeda. Akkas akkuma gartee sirraa bahu waswaasuma jalaa bahuuf. Anama akka itti kennu amma birrii Itoophiyaatiin kennamoo amma doolaara gaafas wanni itti walii galleen doolaara 600. Doolaara walii gallaan doolaaruma kan ta'a. Doolaaruma 600 kenna jechuudha maqaa isaatiin masgiida kaa'a jechuudha. Akkastu gaarii. Inshallah ka gaafin kiyya silaa hedduudha isinitti hin dheeressu hedduu nama hedduutti isin eeggata waan ta'eef yeroo biraa wal deeminaa jazaakumullah khairan. جزاك الله جنة الفردوس يا تو إن شاء الله. آمين آمين جزاك الله خير. أنا سنجد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. شيخ عزافي. أيه. مين أجامع؟ دقيقة تبوفي. ألو. مين دقيقة تبوفي؟ إن جمام. إن جمام. Gaafiin kiyyaallee akkana jetti anaa fi obboleessa kiyyaatti wal lollee turree jirra gara amata 4 deemna. Waliin dubbistan? Waliin dubbisne yaani inni duraan biyya kana ture Saudi Arabiyaa kana ture waliin. Aloo? Ayyee. Itti fufi yaani hin dhagayaa bara itti fufeeti. Kalaaf inni immoo amma qabamee biyya bu'ee gizee duraan asitti akkuma baratan namni biyya kanaa oliif gadi jedha amala akkanaa maaliif akkana taataa irratti wal lollee warratti hima'an. Ummati fi abbaa kiyya. Gizee ani warra kiyyatti immoo inni maaliif na himtaa maaliif ummati fi abbaa kiyyatti na himtaa ammallee jaartii isaa inni bas Hagas maraan nan jedhu barsiisin jimjette miskiina ni dalagatti ittiin dubbatti. Sana booda gizee ana warra gizee warra kennatti akkana akkana ta'a akkana ta'a inni maaliif akkana kennatti muwaadhummaa itti mufatanii abbaan galee itti mufatee bakka ni jennaan bilbiluu fidite gara amata 2 warraaf hin bilbille. Sana booda ana bas waluma lollaani araaramnaa waluma lollaani araaramnaa booda anis aaree akkamitti ati akkana taata irratti wal lollee asira inni warratti maaliif nan tanaan jedhee asira irratti wal lollee adda baanee nan dubbisu hin dubbisu. Ramadaana afraffaa amma itti deemnu ramadaana afraffaa ta'ee egaa salaama walirratti qara'uu dhiisnu jechuudha. Amma gabaabduutti amata 4 waliin dubbifne maal godhuu qabnaadha akkasiimi? Maal godhuu qabnaadha ammallee immoo haga galeellee akkana akkana na goote isiin akkana akkana malee anaa miti maarroo jedhee warraan walitti yaani ummaati jatti gizee immoo ummaan tiyya inni hin gafacheeti leeshaati akkana gootaa naan jettee naan loltaanillee gafachumaan aaree خلاص ما يعني كان درا المون كان جلا دوتي جرا جتور أنا في إني الموت جت دوتي سن ولدت هنديني أنت كلامي أرارمي أما تسن أرارمو بإيه كأ نفسي ما كأ خلاص تنتب ودو أسيروس بس أنا في إن أكوجي من 30 بإيه كأ إنتو أكس أما كم قدوخ أكس إنتو أكس إنتو مالي فناني قربان كن أبليس خيتي إني رحمة خيتي أبليس رحمة رحمة مرون نمي قرتي رحمة سامورة إبدسين Tanaafuu wanni ati gootu eega kakattee guyyaa 3 soomani. Amma nama 10 nyaachisi. Guyyaa 3 soomanii obboleessa keetti deebi'ii dubbisi. Dubbisi alaa kulli haal obboleessa kee kasirra guddaa ta'us xiqqaa ta'us dubbisi gartee sirra guddaa ta'u dhiifama jiin ummaa teetillee gartee dubbisi dhiisi bira kuti. Maaliif ennaa wanni kun khatara yoo makkanatti ati immoo osoo obboleessa keetiin odduu osoo duutee ibidda seentaa beeka. Namni amat tokko namaan oodee wakaannamaa safaka dimaa jedha akka nama dhiiga namaa gannaqeeti hadiisa riwaayaa Abu Daawudi. Namni oduma namaan ooduu kasit du'ee ibidda seena. Ibidda seena. Guyyaa 3 ol namni namaa ooduun dilii. Amata 4, amata 3, amata 5, amata 6 namaan ooduun shari'aa islaamaa keessatti dhorka. Dhorka. Akkasi tanaafuu obboleessa kee amma dubbisii wanni ni baafta kafaartaa baafta guyyaa 3 ni soomanta. Kakuu kakatte san wanni biraan jirtu khalaas. Akkas godhi ukhti. Bar ani fakkeenya ka gizee tokko bicha ka akkas jedheeni irraan kun bas gizee namni naan lolee bas itti araaramii innillee ani amala isaa rabbiin isa haa qajeelchu dhiisi gizee naan jedhanii namni naan lole san ittuma deebi'a. Garuu gizee takka lama itti deddeebi'ee amma inni bas ummaati yaa wajji walitti na buusa abbaati yaa wajji walitti na buusuudhaaf wanta adda addaa itti hima. Isaan as dhufanii wanta anaaf inni irratti wal dhabne san hin beekan. Ani immoo bilbilaan isaaniif bayaansee adda baasee itti himuun yaani isaaf hin bijaaru. Bas akkam gizee dura gizee takka lama o dubbisee amma akkamiin dubbisaa jedheetti. Dubbisi gizee 2 5 6 7 maan taane obboleessa keetii barra hayyi obboleessa kee gara muruun qabdu hin jiru wanni kasii dhorkaa shari'aan siin eeyyamtu. Dalagaan ammaas ati gartee khamisaa fi khamisa ol baati dalagaan namaa soomanni ati soomantu. Wanni ati soomantu cufti wanni ati gootu cufti qabamtee akka jirtu beektaa? Rarraatee qabamtee jirti. Tanaafuu obboleessa kee dubbisii warra keessanillee gartee guututti dhiifama jiini obboleessa kee nagaa fayyaa jiin dhaalaas dhumatti hangasuma waan fedhe haa jedhu inni waan ati fitti hin beekne. Gaaffii lammaffaallee ni qaba. Amma ji'a shabaanaa ni soomadhaa jedhee kana dura bas akkanumatti rabbuma kiyya kadhadhe inshaallah hanga lubbuun jirtu ji'a shabaanaa ni soomadhaa jedhee siniin rabbiidhaaf beellama galee. Eega san immoo guyyaa takkaayyuu soomadhee hin beeku. Yoo soomellee ji'a shabaanaa kaamila soomee hin beeku. Yaani bas guyyaa 10 au 15 fa'aa akkas irraa soomeet maal dhiisa jechuudha. Amma sooma kana akkam godhee sadarbes akkam godhee sinii nonnoo godhaa ammoo gizee sanitti ani wanta biyya jiruuf waan diinii irraa waa takka hin beeku. Ammallee rabbiin wanta lama galaniif kanarraa nama qixaataa maarra kanallee waa takkaayyuu irraa hin beeku. Erga biyya kana dhufee yaani gama feesbuukatis waatsaappiidhaan diin kanallee waa xiqqasho xiqqasho bas dhadhabee jechuudha. Maatii haa ta'uu dhabuu san hin beeku gaafa waadaa kana rabbiitu gala. Amma immoo soomadhee immoo hin beeku kana dura sobuun haraam. Bas amma akkamiin godhuu qaba? Ka darbe sanis akkamiin godhuu qaba? Ka dhufus akkamiin godhuu qaba? Obboleettii na dhaga'i. Na dhaga'i na dhaga'i. Soomanni osirra waajibaa soomana soomana gartee ramadaanaati. Shaabaana 15 soomantu torbarraa soomantu ni gaha. Shaabaana ani hin rakkin. Sigalee soomanni. Taban ani ka rabbiidhaaf amma kan dhagahu wanta tokko rabbiidhaaf jettee. Ati qodaa goote. Wanta rabbiif jettee beelgalte san. Qoda gooteeti qoda. Sheekota adda addaa ofii. Qoda goote. Na dhagahi mee na dhaggeeffadhu qodaadha gooteeti. Yoon akkana ta'e shaabaana guutuun soomaneette. Eeywa eeywa. Duuba godhuu qabda kaa soomanuu qabda kaa duuba maa adda murtaree. Shaabaana guutuun soomanuu qaba jettee eega qodaa rabbiif seente maaliif duuba deebita? San akkasi. Yaani ani erga biyya kana dhufe illee jiru biyya kana wajjin dalagaa biyya arabaa wajjin ni ulfaata ammas deebi'ee duraan gizee gaafa kana jedhee rabbiif beellama seenuyyuu wanti kun eega rabbiif beellama seenee boodatti maasiyaan itti ta'a irraa hin beeku jechuudha. Yaa ikhwaani waan jennu nuti shamarraniis ta'e dhiira teenya jarjartanii qodaan seenina yoo rabbiin akkanaa godhe maarreen godha eegas booda ni bakiil masgiidaan jaara jaa ni bakiil ni soomana jaa soomanuu hin danda'u waan hin dandeenye firran kaayinaa qodaan seenina baallaman seenina egalee waan hin beekne jechuudha kanaafuu ati immaa natti ulfaataa fi maali waan qodaa seente godhuu qabda wanni biraan jirtu uffiteetii akkasi waan si godhuu dandeenye. Aywa narratti dirqamaa jechuudha. Dirqama sirratti dirqama ifii firra keessa dirqama soomanuu qabda. طيب كدربه هو أكمل قد أما كأما تدرا أكس. أتي شعبان جرو تفني سومني. أما تدرا. شعبان جرو شعبان جرو تفني. كنا كيسا قيما. أبلي مين رجعي. شعبان جرو تفني سومني تيجي كذا سنتت. أيوة أيوة. وأنا أكم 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 يكم جت يا أبو. أنا بيأخذ دبي دبي تيتون ناقلو تنجرتو. أنا yaa jedhee gaafa sana hanga jiruu tiyyaan soomadhaa jedhee. Hanqa jiruu tiyyaan soomadhaa. Tifuufi gaayyee. Akkas jedhee siniin garuu boodarra andhiis maasiyaa ta'uu asitti ni dhadhagee eega dhagee booda fakkeenya hojiisa waa'ee diinii irraan beeku akkas jedhee amma immoo wanti rabbiif galan amma ta'uu maasiyaa namarratti deemu erga baree booda amma akkas hin godhaa jedhee yaada. والله أنا بيخو كاتي قوت أنا رام بيخو تنا ورب راجع فرد خلاص غلطونا أي أي إخواني كودا ويتغوتن ويتغرتي ونسنتن جرجرتني درجم غوتني غرتي hanga umrii akkanaan godhaa maal akkanaan godhaa wallaahi hedduu khatarun aziim galee umrii tiyya guutuun soomana wanni akkana godhaa waan ajaa'ibaati hedduu gartee namni firraayuu qaba. Dubbii hamtuudha eeggachuu qaba namni. Du'aa itti godha. Akkasii ikhwaanii السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaaffii takkan qaba. Gaaffiin tiyaa fakkina nabiyyiin sumayyi nabiyyi isaa malee nabiyyiin biraan jira hoo jiraatu eenyu maqaan? Nabiyyi isaa malee nabiyyiin samii bayaan gammaa lubbuudhaan jiru eenyudha? Nabiyyiin gartee lafarraa samii odoo lubbuudhaan lubbumaan odoo gartee hin du'in ol bahe nabiyyu Iisaa ka biraan jiru. Nabiyyoonni kaan immoo eega isaan du'anii ergaafa rasuulli samii ol bahe samii tokkoffaarra nabiyyu Aadam arkee lammaffaarratti nabiyyu Iisaa fi Yahyaa arkee sadaffaarra nabiyyu Yusuf afraffaa nabiyyu Idris shanaffaa nabiyyu Haaruun jahaffaa nabiyyu Muusaa torbaffaa nabiyyu Ibraahim. Warri kun warra du'ee gartee eegasii rabbiin qaamaanis waa cufaanuchitti rasuula garsiise ergamaa rabbii garsiise. Nabiyyiin immoo gartee odoo haa takka hin ta'in odoo hin du'in akkasuma jiraa gartee rabbiin ol baase nabiyyu Iisaa qofa akkasii waqtii. Maashaallah jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum. Alo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkam nagaa shee Anwaar? Nagaa, akkam fayyaa? Nagaa wallaahi gaarii, maashaallah. Yeroo baay'ee isin hordofaatiin hin jirra, haruma dhufaa gaafii isin gaafatuu barbaadan illee. Haa, inshallah, akkasumatti obsime. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi samii ol ba'ee gad deebi'e. Nabiyullaa Iisaan immoo akkasuma ol ba'ee achuma jira. Ergamaan rabbii ol ba'ee gad deebi'e immoo rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi ol ba'ee laalee gad deebi'e. Akkasi garaagarummaan. Ayyee, gaafadhu, ayyee. Gaafiin isin gaafatuu barbaadu, yeroo ammaa guddina namni taphattoota addunyaa kana hordofa. Maa jette? Taphattoota addunyaa kana hordofaa namni irra guddaan. Taphattoonni kun ammoo taphattoota musliimaa faa kan hintu jira. Uffata irra barreeffamni barreeffamee, fakkeenyaaf akka Meesii faa, uffata kanaan faa salaatuun hin ta'a. Uffata Meesii fi Roonaaldoo fi maalii fi kana kana qabu. Ee ee ee. Maaliyaa barruu qabu kana gartee dura maaliyaa barruu qabu duyda duubaa qabu, namni si duubaan salaatu gartee barruu tana qaraa dhorka immoo salaanni barruu tana gartee qaraa. Namni gizee ati fuula dura dhaabbattee yookaan Roonaaldoo yookaan gartee Meesii yookaan Maarree jee gartee kana qaraa gartee oduma qaraa uffaatii haa qaraa booda barruu tana qaraan si jechuu jira, si galee barruu tana laala jechuudha. Kanaafuu huccuu barruu qabduun maqaa namaatis ta'e maqaa nama biraatis ta'e itti salaatan. Si galee? Itti salaatan. Yoo itti salaatan yoo salaanni ni badaa? Hin badu salaanni. Salaanni hin badu. Salaanni hin badu. Taphattoonni maqaa gartee taphattootaa qabaachuun akkasi. Kanaafuu taphattoota kana keessaas dubbiin gartee taphataa gartee dubbii kubbaa tunis hooma ajaa'ibaati. Nama garii gartee taphataan kubbaa kaan Israa'el gargaara, kaan Filisxeem gargaara. Amma Roonaaldoo nagarree kalee waa'ee gartee wanni tana kaaseeti. Kiristaan Roonaaldoo ka Portugaalii taphataa Portugaal kana. Argee jira. Meesiin Israa'el gargaara na fakkaata, warra Israa'el kana gargaara. Inni Filisxiim gargaara hedduu, ijoollee Raashiyaa tanarraa gartee akka malee akkana dhumte tana, ijoollee Raashiyaan jaamiti Sooriyaa tana fi Filisxiim tana gartee hedduu gargaara. Rabbiin subhaana wa ta'ala yaf'alu maa yashaa. Rabbi haa islaameessu. Dubbiin gartee kubbaa tunis wama ajaa'ibaati. Kaan gizee kubbaa naqee ni sujuudaa. Kaanis akkana jaa. Akka seetalaa kullaal maqaa gartee isaanii maaliyaa qabu yoo itti salaatan salaanni hin badu, immoo uffatanii salaataniin akkasii, jazaakallaa. Ayyee ayyee, galatoomaa, galata guddaa qabdan. Inshallah, jazakallah. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam bultan sheekha? Waaw. Nagaa bultanii? Nagaa, alhamdulillah, fayyumaame. Baga jiraattan. Gaafii xiqqashoo sii qaba. Ayyee. Osoo ilmeen baatii 4 akkas garana jirtu taa'ee salaatuu danda'a? Sababni isaas jechuudha. Yeroo awwala ilmeen natti haftee garana jirtu makiinadhaan gurdee, makiinan akka malee na hurguftee na darbitee beeytanii. Ayyee. Guyyaa sababaa natti dhagahamanii gama dhuuraa kanarraa gama harmaayitti waa ona socho'u ni argaa. Achirraa as amma yoo salaatuuf gad jedheetiin ol jedhu, yoo jilbi kun garaa kiyyaan tuqu akka waan garaa kana waartumee uleedha na bilchaate kan na dhukkubaa. Ayyee. Sababa kanarraa raka'aa lammaffaa dhaabadhee lama taa'eetiin hin salaata, akkamitti ilaallama, narratti hin danda'amu? Uma rakkoon qabu. Waan si dhukkubuuf waan hin dandeenyeef rakaa lama dhaabbattee salaattee lama gatteessee yoo salaattee rakkoon hin jiru. Hanga fayyitu jechuudha. Ee, jilbaan yoo jilbaan uf tuqu na dhukkuba, amma gad jedhee ol jedhu jilboona tuqu na dhukkuba. Namni immoo ganaa ilmee salaatuu hin danda'amu naan jedhan. Ilmee ji'a 4 xiqqashoodhaa hin danda'amu, akkanatti salaatuun hin ta'uu naan jedhan, kanaaf isin gaafate. Maaltu dhorka gartee? Umaan wani dhorku hin jiru. Yoo gartee si dhukkubee, namni dhukkubu ta'a salaataa jira. Kan dandeenye ciisaa salaataa jira. Shari'aa islaamaa, shari'aan islaamaa waa cufa tolchitee jirti. Akkas tanaafuu yoo dhaabbattee salaatuu hin dandeenye taa'ii salaati. Rabbi si haa fayyisu. Inshaallah. Inshaallah. Inshaallah amiin du'aa godha. Gaaffii lammataa gaafachuu danda'a? Gaafadhu ayyee. Ani yeroo mana kafiilaa jiru jechuudha duraan ammaa miti sadiin dura. Gaafan ani gaafan amata lamaan fixu na galchaa jennaan ofii na kadhatanii isiniin na dhoowwanii na hambisanii birii naa dabalanii jechuudha raatiba damooza. Ayyee. Damooza kiyya kana baatii 5 baatii 6 naan kennan. Isinii galte? Oggumaan yeroo hunda bas yoo ani waa'ee damoozaa dubbadhu yeroo hundaa wal lollaa beeka. Fuula natti bas waa'ee damoozaa dubbadhe taanan waluma lolla yeroo hundaahu. Gaafan amma amata 2 fixee amata 3 fi baatii 10 amata 2 fi baatii 10 ga'u kana damooza ji'a 5 biraa qabaa ture. Amma damooza kiyyallee naa kennaa masruufallee nan qarqaartanii ofii ofitti sarrafaa masruufallee naa kennaa naa ergaa biriitii isaaf kennaan riyaala 200 qofa naa kenneet waan xiqqashoo isii naa ergee waan baatii 3 hambifate ammallee. Achumaan eegasii ani achumaan ani aareetiniin jiini ramadaana ani warra kiyya qarqaaruu barbaada maaliif na jala hambifte kiyya maal naa ergin jennaan hin qabu. Yani firatu fuudhu hedaa maalii ta'uudha isiin naan ergine beeytanii. Kanumaafin aareetiniin ani immoo tuyyuu abbaa warraa asii qaba. Abbaa warraa kiyyallee egaa warra kan keetii irratti yeroo qarqaartu siin ergin biraa bahiitii kootu dhiifadhu naan jedhe. Achumaanin damooza kiyya kana waan ji'a 3tiif homaamaa biraa qaba birumatti dhiisee. Akka tasaa ta'e immoo namichi jechuudha namitti jaartiin namichaa jaartiin kafiila kiyyaa warqii na biraa qabdi warqii natti kennite warqii kana narraa biti yeroo baaban birrii sii kenne naa kafaltaa naan jette. Ani immoo laa warqii isaanillee fudhadhee hin deemne hin fudhadhallee jedheetiniin hayi achumaan abbaa warraa kiyya kuni warqiin kun kan namittiiti damooza kan kee kasii kafalu namicha waan ta'eef warqii namitti illee dhiisiti birrii kan kellee dhiisi atummaan qofti biraa koottu naan jedhe. Dalagallee namuu hedduu ulfaatti. Odoo mana sanitti mana gubbaa fi jala dalagu mana obboleettilee na dalasiisan biratti jechuudha. Birrii kiyyallee gatee birrii kiyyallee dhiisee deeme warqii isaanillee dhiisee deeme lubbuu kiyya qofaan deeme waan isii wanni takkatti wanni fuudhan jiru narratti haraam ni taha. Haraam hin ta'u abadan. Maashaallah abbaa manaa moo ajaa'ibaa qabda abbaa manaa ajaa'ibaa qabda kana jabeeffadhu wallahi nama ajaa'ibaati maaliif ennaan daaba isiin daaba gartee maa jette maa jette an daaba isii fudhatoo daayyuu Lakki lakki maashaallah baguma fudhatini abbaan manaa kee nama ajaa'ibaati nama hedduu rabbi sodaatu nama ajaa'ibaati maaliif ennaan daabni san anilleen dhiiroo fuute moo maali rakkachuu jira beekta amma asuma taa'eetu waan kan qaysiiti daabni qaysiiti kadama mindaa sii kan nu jaarsa jaarsa sii galee waan akkanaa shamarran keenya godhuun qabnu sii galee tanaafuu waan bareeda godhee abbaan mana keetii nama ajaa'ibaati ati immoo ji'a meeqa gartee mindaa si dhorkatanii firraa biraa bahuu tolchitee jirta baga gartee hoosiin jee baga amrii isaallee gootee abbaa mana keetii baguma gartee waan inni tuqin siin jeellee hin tuqini rabbi umrii siif haa dheeressu atillee rabbi umrii siif haa dheeressu akkas inshaallah jazaakillah khayr inshaallah jazaakisa rabbi isin haa kafalu galatooma inshaallah assalaamu alaikum akkas obboleeyyan keenya wallaahi wanni kun hedduu halaaka waan badaadha waan takka ka beekuu qabnu silaa'u namni kun walirra zaalimaa obboleeyyan kiyya nama gartee nama bira dalagu baati mindaa ji'a tokkoo dhorkachuu dhiisaa sigalee ji'a 2 ji'a 3 ji'a 4 ji'a 5 nama dhorkachuu dhiisaa ji'a tokkoo dhorka haraami haraami namni kun walirra gartee zaalima zulmii ajaa'ibaa oofan tanaafuu wallaahi shamarran keenya ka biyyaa bees dhiirri teenya ta biyyaa baates hedduu garaa nama nyaatti wallahi cinqiin hedduu karaa biyya arabaa kana jirtiinsaa gaafii toorammata amma nuti sa'a tana silaa wanni inni dhufeef sa'a tana silaa warruma Ameerikaatii fi Kaanaadaa fi Awustiraaliyaa fi kun haa gaafatudha. Jarri kun inumaa gaafii fixateeyu gaafumaa hin qabu. Sa'a tanaas warra Suudii gaafata. Sa'a ganama gartee gizeen warra Suudiitiif jees warra Suudii gaafata. Wallaahi duuba wallaahi nama rifachiisan akka malee garaa nama nyaatan akka malee garaa nama nyaatan rabbi haa tiisu rabbi niyyaa isaanii haa guutuuf. Obboleeyyan keenya gartee ka biyya Suudii jiru ka dhiiraatis ka dubartiitis rabbi isin haa milkeessu rabbi cinqii tana keessaa illee rabbi isin haa baasu. Jazaakumullah khair jazaa, baarakallahu fiikum. Wallaahi yoo jarrabdan, waa hedduu jarrabee beek, waa hedduu jarrabe, hedduu garaas nyaatan, hedduu garaas nyaatan akka malee jechuudha. Za'aa tana silaa za'aan tun ta warra gartee Ameerikaa fi maal, warri Ameerikaa wallee biraa rafee moo warra Suudii kanaaf dhiisee isaanuma kana ajaa'ibu jira moo dubbiin naa galuu diddi anu sigalee akkasi. Tanaafuu insha Allah, jazaakumullah khair jazaa. Ani silaa za'aa tana isaaniif kannee ture. Isaan maal gaafatanii mi ta'aniituma gartee walin laalu jiran akkasi. Insha Allah, Rabbii nagaa walin nu haa deebisu. Jazaakumullah khair jazaa. Rabbii umrii isin haa dheeressu. Warra Ameerikaatis, Kaanaadaas, Awustiraaliyaas, Awurooppaas, biyya Arabaatis, Afrikaas, kabiyyaatis Rabbi gartee. Warri Ameerikaa oduu fedha, warri Ameerikaa oduu fedha, dhuga oduu fedha. Warri Ameerikaa oduu namayyumaa fedhaati. Insha Allah, akkas yoo Rabbi jee boruu sagantaa biraatiin ta addaatiin walitti deebinaa. Jazaakumullah khair jazaa, baarakallahu fiikum. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Gama kiyyaan insha Allah, assalaamu alaikum warahmatullahi.